fakkaatu? Maal abbaa kee taasisa? Abbaa koo biraan ga'een anu si biraan jira. No, no, no. Akilala Walitti waan afaan tokko la afaan ishi walitti rakkoo afaan qabu walitti gaafii si gaafadha gaafii sannaa deebista. Inni amantaa Ekko miti maal fakkeessite borofaanii irra kaattee maqaa jijjiirattee dhuftere? anis wangeelatti ni amana atis wangeelatti ni amantaa miti. Han barbaadetti yoo nama deeminaa gabbaa sira raasee waranyaa. Ani osoo wanta ittiin dabalu osoo Iftuun anji maal taati isaa? Qo'ee ustaazime ani osoo wanta ittiin dabalu osoo wanta karraan irratti ni amana ati ammootu yoo ati dabaltee itti dabalu bakki Yesuus Kiristoos ani itti waaqa jedhee wangeela keessaa naafiti. Sobdu. Waliin arrabsinaa kajoo maal taatan dhiisaa waliin arrabsinaati kabajuma wal gaafadhaati yoo deebii dandeesse iftu yeroo takka laawraas yoo deebisuu dandeesse iftu kabajaadhaan deebisu yoo deebii hin dandeenye immoo nama deebisuu danda'utti seer godhii dhufanii haa deebisanii. Wanni isin amantaa hin sobjeettiin haaratu hin jiru yoo deebisuu dandeette deebisu yoo deebisuu hin dandeenye dhiisuudha. Yoo waliin arrabsinaa waliin arrabsinaa. Maal ka seetanii beekana uma ajandaa barbaadu na jibbisiisan kanarratti ajandaan barbaadina yoo isinii galee musliima ta'uu dandeessu yoo isinii galee kiristaana ta'uu dandeessu amantaan kan abbaati beente ammati koo maqaa jijjiirratti borofaanii jijjiirratti amantaa warra kiristaana kana gaafadhu sirraan bareedu yamir ajandaan barbaadin ajandaa mataa keetiin baafadhu. Rakkoo qabuuti ati nan ajajju ani garuu amantii kiyyattiin boona garuu amma jijjiirachuu barbaada maaliif? Waan dhugaa hin ta'iniif. Bro, kanaan dura danda'a siif haa ta'u akka milkaa'e. Okkee toora siif haa galu. Yoo deemte namni akka seeraan deemu nama birattis waaqa birattis jaallatamaadha. Barisaas fakkeessitanii achi fakkeessitanii natti naa miti malee. Si galee? Atuu kootu amani laal ilma dhiiraa obboleessa keetitti namanii obboleessa keetii waaqa hin jedhini kootu amani. Hin dhageessaami? Wangeeluma keetitti amani itti amani. Ani amma kan gara amantii kanaa na fiduuf ta'u osoo Qur'aanan taane wangeela kooti maaliif Yesuus Kiristoos ani ilma namaati akka waaqa qabu wangeela keessatti osoo inni dubbatu ani giddiin ati waaqa jedhanii waaqessu kana booda akka taree godhu. Ko waaqessi siin hin jenne abdi ani waaqessillee keessa taa'ellee deemillee siin hin jenne barisatti amantaa musliimaa taatee jirtu asirratti immoo maqaa profaayilii jijjiirratti amantaa kiristaanaa jettuu na dhibe malee dhugaa rabbiin otoo deemte waan itti fakkaatu maali lubbuu keessa sagadda malee lubbuu namaaf sagadda miti beektaa? Ani amma lubbuu kiyya oolfachuu barbaada. Ati gaafii deebisuu hin dandeenye. Waaqayyo haa gargaaruuti. Milkaa'eeti ajandaan barbaadiini siin hin jedhee bar maali intinaa namoo amantaan abbaa barbaadetu kiristaana ta'a abbaa barbaadetu musliima ta'a bar kun ajandaan barbaachisu. Ati amantii keetiifuyyuu deebii hin qabdu ati waan hin beeknetti amanaa jirta tuyyuu. Gaafii tokkichaan si gaafadhe deebisuu wallaaltee amma amantiin keetuu keessaa namni ajandaa barbaade jirta. Atuu kiristaana miti. Amantaa keetirra waa'ee amantaa keetiin beeku. Sobdu. Waliin arrabsinaa ijoo waliin arrabsinaa. Ayyee mee ani si haa gaafadhu shiftu bakka isa dhiis bakka. Akkam jirta mee nagaadha? Nagaadha galata waaqa. Ishiin haariin ibsi miira keessa hin galin tole. Abdii afaan keenya qabu mucaa baaldii kana hit siddaaddiq. Mucayyoo dhiisi kaati isa dhiisi kaati sitti naasanii anutti haasawee. Namitti maraachuu hedduu fakkaatti gadi buusaa iyyuu Ati dhiisi. Agan nama biraa si fidutti calliseeti ma abdii meetii qabadha ayyee. Agan namni deebisii deebii dhufutti yeroo takka ba'e meetii naa qabadha eeyyoo. Akkas. Iftuu. Iftuu. Wayi. Eeyyoo aizosh bakka dhiisi. Otoo fakkeenyaaf wallaahi otoo inni kiristaana hin taane nuti nama musliimaa otoo ta'e wallaahi wabillaahi kiristaanummaa irra naasufsiif. Inni kiristaanummaa kiristaana garuu kiristaana waa galteef malee kiristaana garuu waa galeefii jira hubatee jira waan hubatee. No abdiin kiristaana miti bar maqaa jijjiirratti hedduufe malee yamir abdii kiristaana. Amma dhimma dhuunfaa dhiisi bakka anaa wajjin haasawu. Isa dhiisi. Ati kiristaana miti? An barbaade yoo ta'u si waa barbaadannee gaafadha. Jechuun yoo fakkeenyaaf yoo ati
yooti muslima taate quraanaa fi hadiisa irraa si gaafannaa. Yooti immoo waaqeffataa taate loojikiidhaan sitti haasofnaa. Yoo kiristaana taate baay'iliidhaan sitti haasofna. Kanaafuu akkamiin maaliin sitti haasofna ree? Kiristaana. Eewa, thank you kiristaana. Hayyee kiristaana Yesuusiin waaqa jedhu moo ergama waaqayyooti jettee amanta? Waaqadhi namana. Okay, waaqa isa malee waaqni biraa hin jirre moo waaqa isa malee kan biraa jiru? Waan biraanis moo waan biraan jiru? Okay, waaqayyo tas malee hin jiru isa malee? Waan gaarii. Isuma waaqayyuma tokkicha dhalate jedhe? Waan gaarii. Waaqayyuma tokkichatu nyaataa ture? Nyaatee dhugaa ture lafarratti? Kama nyaatee maa rakkoo qabataniitu. Nyaanni muddaa namni lubbu qabeeyyuu maraaf uumame bar. Baga nyaate wallaahi lazim dhugaa keeti. Rakkoo tokko hin qabu. Rakkoo tokko hin qabu. Bila caafiyaa wallaahi. Bila caafiyaa iftu. Baga nyaate. Maaliif jennaan namni nyaatee namni eega nama ta'e nama nyaata nyaatee ma dhuga. Bila caafiyaa rabbi asifeessu. Hayyee waan gaarii. طيب كتانا تيرام يسوس كتانا ميرا مدي أنا كأني لالي ورا قرتني تبيتو لاتا برجرتو قابسان بتأم قال لنيانش بقى جواتا اشتبكتو نيال بايبلين دبنا هذا بكسان لا أنا ما قربي أبراك أبداش ستما ماري بكنت كتانا بايبلي راسيتي ما ربستا أبراك أبدا بايبلي إيه سكتانا بيسلا كتانا تشوف جتشور Qaama saalaa qaban jechuun qaama saalaa fakkeenya mana amma dhiiraa gaafa xiqqaa kootii qabaniin irraa muran akkuma sanitti qabanii sarraallee muranii jedhama caaf. Injitaa innis sila. Injitane gubbaa sirraa qabanii qaxxa irraa godhan. Akkuma kan namaa sanitti Yesuusin illee qabanii irraa muranii jedha baay'ee. Taamiri namiti? Betul. Betul. Enna Bible berapa kabda be? Mari? Macaf berapa kabda? Nabi mi jatuh kamera madami kesan jerak kelasi orang kali mari macaf alun dulu. Selain kabda you? Of course. No, of course lah. Mari korun do ada Islam mak kesan. Hai, kora itu ber. Nah, of course one. Kan of course setan namanya nama mit. Baik. Bodoh ero klasi kesan tadi bestare. Mau namni berani namni nubazu dan desa tu? No, rakon kamu. Animalis ini enggak pada bete nih. Fakkinya namni muslim atau toko. Ama yang gede sheka wayu walin olen jettani. Namni walin olen. Echuni akkanuma antina arra jechuudha miidiyaa arra jechuudha malee qaamaan qalbiin isin badii. Kanatti mana rifachiistare ishee kan beekni jettee katti mataa qullaa deemtu wajjin oolu ishee kan meeqee rifadde ba. Maalis ta'ellee waaqatu beeka keessa namaas waa'ee isaadii isaa baazawuu miidiyaa irra taane waa'ee kanaa ta'uun hin dabbaran. Baga gastii ta'eyyuu alhamdulillah. Ishi hayyee kanaafuu. Namni tokko musliima ta'ee yoo kaffaree jedhani musliima ta'ee yoo kaffaree ajjeefamuu qabaadhan. Ana ammaa dhugaa dubbachuudhaaf amantaa musliimaa goddanyoota hedduu qabna mana isaanii keessaa hojjenna musliima ta'anii kan kaffaran hedduutu jira. Miidiyaa irra bahuu haadhi sadii malee fakkeessuu haadhi suniyyuu malee akka namaa otoo hin taane akka waaqaa biratti firdii fudhatan qabu kan hin jedhu gaaffii ani qabu. Akka namaatti otoo hin taane akka waaqaa. Gaaffii si gaafataa sana dhiifnu bakka haafu. Maal gaafachaa turteetti? Maaliif qayyartaree nama akka namaa osoo hin taane amantaa musliimaa fudhatanii yoo deebi'an waaqa biratti adabbii qabaa'u kan hin jedhu dabar. Rakkoon qabu yaanii jechuun bakka dhiifnu waa'ee Yesuus dhiifneetu gaaffii keetti deebinu haafu. Kana naa deebisaa waan barbaadan na gaafachuu dandeessu. Kanuma turreen keenya waa'ee Yesuus rakkoon qabu gaaffii gaafattee fi rabbiin biratti
namni islaamummaa keessaa ba'e adabbii qaba kan jettuufi nama islaamummaa beekee dhandhamee miyaasii beekee keessaa ba'e dhiisii namni musliman ta'in iyyuu adabbii qaba. Namumti islaamummaa matiyyuu kan tasumallee guyyuma tokkollee islaamummaatti hin seeniin yoo islaamummaa hin fudhatin in adabama fuula rabbii duratti. Sigaleela isa islaamummaa maalummaa sii beekee miyaasii argee beekee dhiisiiti namni musliman ta'in iyyuu kan tasumallee takkaa musliman ta'in kiristaanumti akka iftuu kun akkatti taa'u kun iyyuu in adabama. Maaliif jennaan islaamummaa dhaga'ee ka'ee otoo islaamummaan itti himamtu didee amanuu waan dideef in adabama. Namni ammoo islaamummaa beekee ka'ee keessaa ba'e beekamaadha. Miyaasaa fuudhee dhandhamee maal jedhee ka'ee dhiisee keessaa ba'e waan ta'eef adabbii qaba. Maaliif jennaan adabbiin isaa maali jennaan jahannam ibidda jahannamaatti adabbiin isaa. Akkas. Bareeda. Amantii keessanitti garaa namaa laafuu gara laafummaa barattanii jirtu. Fakkeenyaaf inni gara laafummaa kan hin baradhe akka dhuunfaa xiyyaatti. Namni gaafa si dha'e ijaan baasin jedhini kan ijaa baasu anaa jedha. Isin garuu waa'ee gara laafummaa kana barattanii jirtu. Jalqaba irratti gara laafummaa Rabbiin Quraana keessatti yeroo waan gara laafummaa dubbatu wallaahu ra'uufun rahiim jedhe. Wallaahu ra'uufun bil'ibaad. Rabbiin akkaan gara laafessa gabrootan isaatii fi ghafuurun rahiim akkaan araaramaa fi akkaan mararfataa jechuudhaan Rabbiin dubbata. Kanaaf dursa kanarraa banna gara laafummaa Rabbii keenya sana uume irraa barra. Dabalataan akkamitti Rabbiin gara namaa laafa kan jedhu yoo jette fakkeenyaaf namni tokko guyyaa Rabbiin bishaan xiqqishoo yookaan ammoo waan qaama saalaa dhiiraaf dubartii keessaa bahu xiqqishoo kanarraa nama nu godhee dhabamarraa nu godhee nu uume tola nutti oolee eega nu uume immoo harka nutti tolchee miila nutti tolchee nu bareechee namaan nu qixxeessee nu uume nu garuu isumanni akkanatti tola agana ga'u nutti oolle cubbuu dalagna ganama cubbuu dalagna halkan cubbuu dalagna harka keenyaan cubbuu dalagna miilaan cubbuu dalagna ijaan cubbuu dalagna qalbiin cubbuu yaan waanuma cubbuu hojiin keenya hundi cubbuu otoo ta'u inni immoo sila bakakkaa nutti buusee galaana rooba samaayiidhaan nutti garroobsee rooba dachee keessaa ol nutti baasee sila dhabama nu godhuu danda'a. Dabalataan bookeema wahiillee ija yookaan gurraan nutti galchee nu ajjeesuu danda'a. Yeroo tokkichatti idda hamaa yookaan ammoo idda kokkee keenyaa qabee nu ajjeesuu danda'a. Inni immoo garaa laafee gabrootan kiyya kun arrallee yoo badii dalagan boruu ni qajeelu, boruu in sirraa'u, boruu toobatu jechuudhaan Rabbiin garaa laafee cubbuu keenya irra nu darbu. Kanaaf Rabbiin keenya garaa laafaadha. Asiin jechuu barbaade. Dabalataan Nabi Muhammad irraa baranne alayhi salaatu wassalaam gara laafummaa. Nabi Muhammad alayhi afdalu salaatu wa tamma tasliim nama gara laafessa ummata isaanii keessatti Nabi Muhammadul Amiin jedhamuudhaan kan beekaman amanamaa nabiyyi Muhammadii amanamaa otoo hin ergamaa ta'anii hin ergamin dura Muhammadii amanamaa jechuudhaan beekaman. Gaaf tokko Rasuulli alayhi salaatu wassalaam otoo isaan deemaa jiranii gaala wahii dhaqan. Gaala wahiitti dhaqanii gaalli sun Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam itti dubbate. Gaalli itti dubbatee namni kun fe'umsa taamiriidha yookaan ammoo dinqiidha inni kun jechuudha. Namni kun fe'umsa darbaanatti fe'aa ammoo nyaata naan kennuu jedhee Nabi Muhammad alayhi salaam dubbate. Sanboota Nabi Muhammad namicha sanii maal jedhaniin akka Rabbiin si gaafatu isa gaafatutti himanii Rabbiin si gaafataati waan lammuuta waan akkasiin godhin jedhan. Dabalataan Rasuulli alayhi salaam waanuma qalattan jedhan nuyin gaafa waa qalachuu barbaaddan jedhan waa yoo qaluu barbaaddan hablee yookaan ammoo billaa ittiin waa gorraatan san otoo hin morodin otoo qaran baafatiin akkan qallee jedhan Rasuulli alayhi salaam. Maaliif jennaan beellanni in cinqamti waan ta'eef ilaal lubbuu namaa dhiisi lubbuu beellada morma siyarraa fuutee yookaan immoo foon nyaachuu deemtu kana akka hin cinqine jedhan Rasuulli alayhi salaam. Ammas dabalataan shiikkiftanii akkana godha akkana oolle jedhan tokkichaan muraa irraa buusaa jedhan. Maaliif jennaan lubbuudha waan ta'eefi jedhan. Kanaaf kana qofallee miti Rasuulli alayhi salaam sangaallee yeroo qotannu akka nu saatii darbaa hin qonne akkasuma hidda keessallee akka hin qonne farda illee yeroo fe'annu akka darbaa ittiin fe'anne ilma namaa ammoo Rasuulli alayhi salaatu wassalaam لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه أجا وانو في جالة تنتك نما تكوف أجا نما سنيف جالة تريد إيمانك سنقوتو متجدا دبلتان نمني نما تقرى
rakkoo isaa cinqii isaa fure jedhan rasuulli rabbiin cinqii isaa isarraa fura jedhan akka garaa olii laaf nama tokko yoo otoonni fe'umsa fe'atee deemuu itti dhaqxan yookaan ammoo waa ba'aa baatee otoonni deemuu yoo itti dhaqxan irraa fuudhaatii gargaaraa jedhan rasuulli alayhi salaatu wassalaam sigalee ammas dabalataan rasuulli alayhi salaam gaafa jiran san nam tokko gaaf tokko isaan qabbana wahii saabota yookaan ammoo hawaariyoota isaaniitiin gargar ba'anii qabbana wahii ciisaa jiran qabbana isaan ciisaa jiranitti namtichi tokko itti dhaqee seefii yookaan ammoo goraadee fudhatee morma keensirraa fuudhaa eenyutu narraa si dhorkaa jedheen jennaan rasuulli alayhi salaatu wassalaam Allah rabbitu narraa si dhorkaa jedhan namtichi yeruma sana rabbiin seefii yookaan ammoo goraadee sana harkaa dha'ee goraadeen lafa harkaa bu'e rasuulli ammoo dabaree isaanii goraadee san fudhatanii ati hoo eenyu sirraa na dhorka jedhaniin morma keessa yoon sirraa fuudhe eenyu na dhorka jennaan ati irra gaarii nama qabee ta'ii jedheen sanboota rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkasumatti dhiisan silaa nama isaan ajjeesuudhaa dhufe nama silaa isaan ajjeesuudhaa dhufe isaan ammoo tolatti oolanii gaggeessan achi booda namtichi kun isaan biraa deemee fagaatee qalbiin isaa deemuu dinnaan deebi'ee dhufe wallahi inni aamantu billaahi wa aamantu bik dhugumatti ati ergamaa rabbiiti ergamaa dhugaati ergamaa gara laafessa wallahi ani nabiyyi ta'uu keessatti amaneera jedhee islaamummaa fudhate san qofa miti hedduu jira sigalee kanaaf gara laafummaa rabbii keenyaa fi akkasumallee nabi Muhammad irraa alayhi salaatu wassalaam barannee siin jechuu barbaadeen. Hayyee bareeda. Itti fufi gaaffii biraa yoo qabaate. Gara laafummaa barattaniitu jirtanii maaliif garaa namatti jabaatu ture yeroo tokko takka yeroo miidiyaa irratti nagarru. Eenyutti garaa jabaannime? Nama kamittuu garaa fakkeenyaaf namni tokko dogoggoree yoo waa'ee macaafa waa'ee quraana keessanii dubbate xinnaa guddaan namatti dultu. Nama sana qabdanii sirreessuu kan malurra namni kun masii du'aa akka fudhatu dabsanii labsitu. Kuni jalqaba irratti gara laafummaa wanni jedhamu obboleettii kiyya gara laafummaa wanni jedhamu waa'ee amantii keessatti miti. Gara laafummaan ani iftuu wajjin yoon isiin dhukkuffatte dhaqee gaafachuu yoo isiin dadhabde gargaaruu kabajuu bakka isiin jirtutti kabaja laachuu fi sigalee ammas yoo namni tokko isii miidhaa jiraate miidhaa sanirraa deebisuu yoo liqeeffachuu dhufte liqee kennuu fi yoo tumsa narra barbaadde isiidhaaf tumsuu kana malee gara laafummaa wanni jedhamu amantii fakkeenyaaf amma namni tokko quraana gubaa Rasul Rabbi alayhi salaam xiqqeessaa Rabbi isa uume xiqqeessaa kun gara laafummaa osoo hin taane dayyuusummaa jedhama yookaan immoo laafummaa dadhabummaa doofummaa hoolummaa kanaaf gara laafummaa wanni jedhamu mu'aamalaa waan jedhamu jira Rasulli alayhi salaatu wassalaam waa'ee isaan gara laafessa akkasumallee nuti ummanni muslimaallee gara laafessa maal keessatti namoota wajjin jiraachuu keessatti nama kabajuu keessatti namoota waliin jiraachuu keessatti gara laafummaa Rasulillee nu barsiisa Rabbillee gara laafummaa nu barsiisa amantii keessatti garuu gara laafummaa wanni jedhamu hin jiru dayyuusummaa dadhabummaa doofummaa kanaaf islaamummaa keessatti namni tokko yooniif ka'ee rabbii arrabse Muhammadin alayhi salaatu wassalaam arrabse quraana yoo cire quraana irratti yoo kijibe gara laafummaa obsan qabnu iddoo kanatti kun gara laafummaa sin jedhamu sigalee kanaaf walii galatti gara laafummaa wanni jedhamu isa kana osoo hin taane waa'ee wajjin jireenyaa keessatti gara laafummaa jedhama namni rasuula rabbii arrabse quraana cire ajjeefamuu qaba garuu anaa miti kan ajjeesu ani itti qajeelee maa ibaluu no hukmii yookaan ammoo seera shari'aa jira qaadii yookaan ammoo abbaa murtiitu itti murteessa malee anaa miti an nama tokkollee ajjeesuu fi nama tokkollee miidhuu hin danda'u garuu qabee seeratti dhiyeessuu dirqaman qaba namoonni amantii keessatti of kora kaasan bana garaachillaa asumaan namni nabi Muhammadin arrabsu qofa osoo hin taane namni Yesuus Kiristoosin arrabsullee qabamee mana seeraa dhiyaachuu qaba sigalee namni nabiyyi kamiyyuu arrabsu namni amantii kamuu xiqqeessu seeratti dhiyaachuu qaba kiristaanummallee yoo waan kiristaanummaan hin qabneen anqoshashe seeratti dhiyaachuu qaba nuti isa kana namni tokko yoo wangeela cirellee yoo wangeela gubellee seeratti dhiyaachuu qaba amantiin keenya isa kana walqixxummaadha malee quraana waan gubeef qofaa miti wangeelallee yoo cire yoo gube seeratti dhiyaachuu qaba abdii Muusaati anamma kan si wajjin haasaa jiru kun obbo Muusaa jedhama obbo Muusaa yoo wangeela cire seeratti dhiyaachuu qaba wangeelli waan hin jinne yoo haasaa seeratti dhiyaachuu qaba si galame Yesuus Kiristoosin yoon arrabse seeratti dhiyaachuu qaba
Maariyaam yoon arrabse seera dhiyaachuun qaba. Waan macaafni jedhini. Kanaaf walii galatti nuti seerri gamanaanis gamasiin akka cabuu hin eeyyamnu hin jaalannullee. Akkasi namni muslimaallee yoo wangeela gube yoo wangeela waa godhe yoo nabi Isaa yookaan Yesuus Kiristoosiin arrabse seera dhiyaachuu qaba jennee amanna. Akkasitti amanna. Gaafa kana dura gurbaanii xurumbaan musammaa gaafa mucaan amma peenteen ta'e jedhee asifachuu taalu sun gaafa inni wangeela ciru argaa turte atillee gaafa inni gubu. Namni muslimaa inni gaafa duraa ittiin femmasa jedhee wangeela gubnaan uummanni muslimaa wajji seera akka dhiyaachuu qaba dheeyye. Hundi keenya viidiyoo irra waraabne xurumbaan kun seera dhiyaachuu qaba jennee hundi keenya irra dubbannaan sanbooda gara kanaan femmasaan jiruu gaafa jedhu achi deebi'ee gama sanitti deebi'e. So walii galatti nuti abbaan fedhe seera olii miti. Sigalee seera gamanaan cabsinaan seera dhiyaachuu qaba kan jedhu ejjannoo keenya nuti uummata wal qixxummaatti amanuu siin jechuu barbaade dishii. Gaafa tokko siin gaafadheetan ba'a. Ijoollee dhiirri musliimaa dubartii kiristaanaa faana yoo ciise miidhaa geessisuu danda'a yookiin cubbuu dhuumuu qaba. Akkanumaan sagaagalummaa moo? Hanfeeyyuu haa ta'u waliin ciisachuun maal jechuudha? Maaliif zirzirii barbaadan? لا إله إلا الله محمد رسول الله حسبي الله ونعم الوكيل. ربي القرآن كيستي أكجدوا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. بسم الله. كنا تربى سورة إسرائيل كيستي. سجاجل أمان كريستيان أنكب مسلم أنكب واقفة أنكب أكسم الله جوديزمي بوديزمي أنكب سجاجل أمان أول ما قرأت إسلام ما كيست دوركان شبولة غرغدا لبونا ما باسو في ربي تكندي سني وان برا واقع سوتي آنه أكسم الله سجاجل أمان وان بدال أكمله جلك برتي دانجا ربي دربودا جلك برتي دانجا ربي دربودا مالف جنان ربي سبحانه وتعالى ديرا دبرتي ولي فومي إيجا ولي أومي جري لمانو سيرك أبيسان أكاتا ربي سبحانه وتعالى جالتون أكاتا ربي إيامين ماتي ووليتي إرغتني ماتين إيجا إسان وليف كن نبودا نكاح وانجل مجرى محريدا إسا سنرغا ولي كن نبودا ولينج إسان سنين ألا تقروا نمني وانا كثيرا وتو ونمني وارا كثيرا وتو ربي بسم الله سورة فرقان بسم الله ديك دمي شنفا رتي بسم الله ديك دمي شنفا قبات ربي مال جدا نمني وانا كثيرا راوت نموني وانا كثيرا وتن ايوه اتليو قرآن وفبرا كان قبضو تاتي قرآن وفبرا كان قبضو يوتاتي دب فر بسم الله ديك دمي شنفا سورة الفرقاني آية قرأ ما كيست ربي مال جدا صفة مؤمن توتا يوكان مو واي مؤمن توتا يرو دبتو مال جدا والذين إذا أنفقوا مؤمن توتا جتون إذا أنفقوا ورى يرو كنة لم يسرفوا انكساس السنة ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما ورى انكساس السنة أكسم اللي أكسم اللي ندون نومني نيكن نكابين يساني كننيدا قدو سنة تجرات ندون نومن إنبليسن والذين لا يدعون مع الله إلى أن آخر أما اللي ورى ربي قدتي قبر ما براه وامنتم مؤمن توتا جرمان إيجانا ولا يقتلون النفس إسانا أما اللي لبون ما ينجسين ولا يقتلون النفس كاللبون ما نجسين التي حرم الله كالربين حرام قد إلا بالحق أقام لجده ولا يزنون كان سقاقل ورمو من وجهتون ومن يفعل ذلك نمني هاته نمني سقاقل نمني سقاقل ما اللي دلقو يلقى أثاما شبو قدا كتاتا قدا أدبي جباتو سأيقت يضاعف له العذاب يوم القيامة قياك يا مدى كتاتي يوكان أدبين دجا اتقدما ويخلد فيه مهانا إني إسا كيستي جنة أبدا كيستي برا برا انجراتا جا سيقالي يو توبتي الران ديبين كناف نمني مومي مسلماتكو سقاقلوا ما تتياچون أكان ومادا جبا مادا أكاوان هماد yoo waan akkasii raawwate ammoo daddafee toobachuu daddafee gara rabbiidhaa deebi'uudha qabaa jechuu dirqamni jiru isarratti daddafee gara rabbii isaa deebi'uudha toobachuudha jechuu
dhageesseeftu? No, fuudha miti abdii. Akkanuma No, ani maaliif gaafadde beektanii namoonni jalatti koomentii ta'an barreessina. Namoonni haati mana kiristaana ta'ee abbaan mana musliima ta'ee waliin jiraatantu jira bar. Maaliif akkas gootu yaan waan nama fiqir nama jedhu. Kanaaf hin gaafadde malee gaaffii takka gaafa gaafatanii ofii keessa akkas taata manaamni jettanii jechuun ta'an barreessina. Dhiisa koomentii ilaalee. Dhiisa koomentii ilaalee ishee ibsu yee. Ijoollee dhiisaa ishee waan ta'an barreessina. Jalqaba kanarree fusii hime waan sagaagalummaati. Sagaagalummaadha wajjin ciisuu jette malee wal fuudhuu hin jenneeti. Wajjin ciisuu jechuun ammoo sagaagalummaadha. Wal fuudhuu wajjin ciisuun gargar. Tayyib fuudhuun hoo hin taatii kan jedhu. Waa'ee fuudhuun hin taati amma fakkeenyaaf namoonni kiristaana ta'anii daa'ima walirraa fudhatanillee hin jiru. Isin galee garuu maaliif amantaan kee kiristaana amantaan isaa musliima gaafa jennu waan nama fiqir ashannaaf hin hoo jedhan isin deebisu. Isin galtee? Kanaaf miidhamuu danda'u kun cubbuu nama keessaa wadeen gaafadhe malee ofii kiyyaa waan kana raawwadhe miti. Dhiisi warra koomentii ilaalan iftu warra koomentii ilaalan ishee tolee isaan maaliif bashannanumaaf ilaalan malee nama wannan barreessu kun nama qalbii cabsaa'ii nama qirgodhaa yoo ta'u hin taane bashannanumaaf bakka fataatti jedhumaaf barreessanii akkas ijoollee waan ta'an hin barreessina. Namni muslimaa dubartii kiristaanaa fuudhuun hin eeyyamamu hin ta'u. Maaliif jennaan ربي سبحانه وتعالى سورة لما فا كيستي سورة لما فا بسم الله لما فا سورة البقرة كيستي جتشورا ولا عبد مؤمن خير من مشركة ولو أعجبكم نما مسلمة قربتشتو برمدو كريستانا يوكانمو waan nama isaa gaditti birmaduu warra rabbii gaditti waan biraa waaqessanii caala. Dubartiin illee wala amatun muslima. Dubartii garbittii muslimaatu khayrun min mushrikatin walau a'jabatku. Dubartii yookaan ammoo bilisa taate dubartii bilisa taate kan amantii biraarra isiitu caalaa jira. Kanaaf namni muslimaa tokko dubartii biraa fuudhuun isaaf hin ta'u. Isaafin eeyyamam. Otoo mafuudheellee umurii isaa guutuu waliin hin jiraatu. Sababbiin isaa ishiin gaafa ilmoo argatani fakkeenyaaf ganama inni ka'ee masgida deemuu barbaada. Isiin immoo yookaan ciisuu barbaaddi masgida deemtu waan ta'eef. Achii ka'anii guyyaa immoo inni masgida deemuu barbaada ammallee isiin immoo charchii deemuu barbaaddi. Dhala gaafa argatanillee isin ilmoon koo kiristaana naaf taatu jetti inni muslima naaf ta'u jedha hunduu amantii ofii jaallata waan ta'e. Dabalataan ilmoon koo muslima naaf taatu jedha inni isin immoo kiristaana naaf taatu jetti. Charchii naaf dhaqu jedha jetti masgida naaf dhaqu jedha. So kanaaf kanarratti illee wal dhabbiitu uumamaa. Kaanii yoollee gargar ba'an immoo guyyaa keessa immoo yoo gargar ba'an ilmoon isaaniillee rarraatuu taatee hafti amantii maleeyyii taati. Namoota akkasii baay'ee arguu jira waan ta'eef namni muslimaadha. Waan akkanarraa fagaachuudha qaba. Maaliif dubartiin muslimaa iyyuu hedduudha. Ani jaarsi kiyya muslimaa. Wallaahi wabillaahi dayyuusa namni muslimaa dubartii kiristaanaa fuudhullee dayyuusa aakhir shay dayyuusa. Galee? No, ya isin ikko itti keessan galina. Ijoolleen musliimaa warti kiristaana jala oolu isa dhiisa. Isa tuttuqiina dubbii baay'ee baachuun gaaffii magaafa lafa godhaan deebisa. Dayyuusa ta'uudha siin jedhe dayyuusa ta'uudha. Dayyuusa jechuun yoo nama dayyuusa namni jedhamu namni yoo haadha warraasaa biratti isa biratti wajjin ciisellee inni naafne jechuudha dayyuusa jechuun. Namni akkasii nama dayyuusa jechuudha. Dayyuusa. So walii galatti akkasii hin ta'u siin jechuu barbaadeen. Nefsu dhageesse? Ayfaqqade. Haye, galatooma namoonni yaada biraa qabdan itti fufuu dandeessu. Warree fusan naasaf nu dheedhifate bakka reefu san. Maal jettani? Eeywa waa'ee Yesus Kiristoos akka qaama saalaa qabu beektaa? Naqaan seenaa kana qaanaani haa qabaatu kamarraan bareeda. Hin qaana'in jechuun waan caafamee jiru waan ta'eef wanni caafamee jiru nama saalfachiisa.
Aman beektaa kan qaama saalaa qabu. Beeku. Beektuu? Laksa. Ilaalluudhee macaafa keessaa. Qaxalee ati deessee dhiira dhaasila. Ekkoo dhiira bar. Dhiira. Ati shamara seetaa duraaniif. Anum beeku dhiiraasaa dubaraasa. Okay. Ergamaan Gabreelii gaafa dhufutti dhufu qo'isi garsiisamee waan inni jedheen. Hin kolfin. Anchi. Hin kolfin. Baasee man si garsiisa inshallah. Aywa. Kita share video na bas. Aywa. Imboy bak Isaac atil kashishi imboy. Ani ya. Macam apa sih ini? Energi talukas bakonna tokko lakkoofsa 31. Amaarfaan beeku baay'ee. Afaan Oromootiin kun cinaa jira. Kunoo in ulfoofta ilma sindeessa maqaa isaa immoo Yesuus jedhii moggaasii jedha. Kan Amaariffaa immoo innahum ትጸንሻለሽ ወንድ ልጅም ወንድ jechuun beektu ni beeka Amaariffaan beekan dubbisu malee እንደን dubbadaayu. Thank you. Wow. innahum ትጸንሻለሽ ኩኖ in ulfoofta ወንድ ልጅም ትወልጃለሽ maal jechuudha? ወንድ ልጅም ትወልጃለሽ. Iftu. Kansas. Nenda gabar. Ewa, wand ልጅም ትወልጃለሽ እቺ ማለት ተፈረን ሞቲ ilma hidesa. No. ወንድ ልጅ አይደለም እኮ ወንድ ልጅ jechuun dhiira ka. Akkana gosh amma tidufti ilma dhiiraa indeessa jedhemi. ስሙንም ኢየሱስ ትለዋለሽ መቃሳስ ኢየሱስ ጀታኒ ይጀደ አየ ከናፉ ዲራ ሞዲራ ምትደ ኢራ ነኑ ተቆ ዲራ ከንጀደሙ ማሊኒ ማለም በቃ የሆነ ነገር ነው በቃ የሆነ ነገር ቢኖረው ነው አይደለ ከሌለማ ወንድ አይባልም አዎ ከናው ስለዛ ከሌለ ወንድ አይባልም ይሄ በቃ እንትን የሆነ ነገር ነውና ከናፉ አማ እኒ ልምድራት ይጀቸው ልምዲራሞ ዋን ንቀቡም በይት አየ طيب አማ ዋን ንቀቡሰን ሜሻ ሰነከ ግትነኒፍ ሲገርስሳም ኤዋ ሉቃስ በቆና ለማ ለኮብሰ ዲግደም ይተኩ መቃ ሞጋፈሙ ኢየሱስ ጀ ጉያ ሰደፋን ኤርገ ደርቤ ሙጭቻ ሙጫዳ ቤኪያ ሙጭቻ ዳግና ቀቡን እንገኤ ዳግና ቀቡን ለቤታፍቶ ማኒ ዳግና ቀቡ ጀና ነው ወደ ሴጣት ሚላ ሳር ካን ቀቡ ሴታ ሰከመ ደረ ዳግና ቀቡ ጀቹን ክታኑ ቤክታ መጎረዝ አየ ሙጭቻ ቀቡን ገኤ ኤዋ akkuma ergamaan waaqayyo ishee akkuma ergamaan waaqayyo utuu isheen hin ulfaa'in dura haadha isaatti himee turetti maqaa isaa eenyu jedhan Yesuus jedhanii jedha hayye amma ilma dhiiraa kana waaqessi taare
Kuni fakkeenya ta'ee kan nutti agarsiisedha bar. Fakkeenya inni uumetti jiraachaa jirra. Fakkeenya inni dura bu'ee nutti agarsiisedha. Karaa irra deemaa jirru. Fakkeenya yeroo jedhu. Fakkeenya yeroo ta'u Yesuus Kiristoos dhiira. Dhiira. Kittaannate dhiira kittaannachuu jirtu miti. Akkas kittaannataa irra ndee dhiirri yoo kittaannane dubbiin badee bar. Kittaannachuun ni istaniisin. No, dhiirri kittaannane hin jiru dhiira kittaannane yoo argitan itti Ikkoo fakkeenya Yesuus Kiristoos mul'isee irraa kan inni deemaa jirru bar. Fakkeenya ta'ee dursee kan nutti agarsiise bar. Fakkeenya inni uume, fakkeenya inni itti qajeelchisan itti fayyadamaa irra mun jirru. Okay, rakkoon qabu ayyee. Garuu fakkeenya iyyuu haa ta'u rakkoon qabu garuu inni hin qabaa mire? Haa qabaatu. Isa turrettuu mee irraa kaasu. Namuma iluma dhiiraa qaama saalaa qabu akkamittiin waaqayyo jettee waaqessitare? Kuni fakkeenya dura bu'ee nutti agarsiisuuf Rabbi uume nu ergee bar. Yoo gara fayyummaatti yoo dhumne fakkeenya namni itti jiraatu fakkeenya irraa barannee maalummaa keenya akkaataa itti seera inni baasitti jiraanyutu Rabbiitu dhume ergamaa Yesuusin nu erge. Rabbitu uume Yesuusin. Eenyutu dhume? Hafuuraan dhalate Yesuus Rabbiin uumame. Kana waan gaarii. Kanaafuu inni uumamaadhaami? Uumamaadha Uumama ta'ee moo fakkeenya ta'e fakkeenya inni baasitti jiraanna bar. Toora inni baasirra deemaa irraa. Yesuus uumamaa miti iftuu. Yeroo takka tegeesse qoy. Yeroo takka iftuu Yesuus uumamaa miti obboleettii koo, okay? Yesuus waaqadha waan ta'eef wanti uume hin jiru duraanis waaqa har'as waaqa. Amma dubbii batabbatu jirtaate Baayibilii irraa dabaa jirta wallahi. Meeroo takka. Kanaafuu Yesuus ala jechuun Yesuusin ala waaqni hin jiru kaa uumaa miti hin dogongorte iddoo hin dogongortetti tani maqaa Yesuusin ala waaqni hin jiru duris jira har'as jira. Okay? Inni waaqadha waan ta'eef eenyutu isa uuma? Iftu xiqqoo si hafuura kana irraa jissuu tegeeste irraa naa oofstaat. Hafuura akkamiin irraa jiskita nus irraan jiska dhugaa. Iftu yoo jarraa naa kennite ati hafuura kana irraa jiksa xiqqoo si. Jisira maal nagar jireenaan. Ayyee ati naa oofsi gaashi walitti deebinaan ifate. Tegeest. Naam. Shalom nama waaqayyoo. Nagaa galata waaqayyoo. Akkam jettamee nagumaa? Galata Yesuus Kiristoos. Yaa abbaa koo akkam misaa nyaatte? Nyaachuudha reefa naannoo fataa jedheen galata isaa kan eebbifame nyaadha. Okay? Warraan gad dhugdee waan akka bunaa niskaaffee kanneen? Maaltu nagaa gaafachuu si galche? Ay jechuun akka nyaanni si hojjetu. Jedhemu? Jechuun akka nyaanni sun hojjetuufi bar. Ara hin hojjeta? Maaf hin hojjetu? Ameen. Kan uume hunda isaayyuu Yesuusii bar. Ameen. Hayyee waan gaarii. Yesuus Kiristoos dhiira moo shamara? Yesuus waaqa. Naa gale ish rakkoon qabu waaqummaa isaatti deebinaayyuu. Inni dhiira moo shamara? Dhiira galatoomne. Dhiira ta'uun dhiira qaama saalaa qabaame? Waa'ee qaama saalaa isaa hin beeku nama waa'ee qaama saalaa jallaan haasa'iin dubbii jiru dhugaa jiru soroorsii haasa'ii. Ani Yesuus namni qaama saalaa hin qabne dhiira hin jedhamu. Yesuus hafuuraan malee kan inni uumame fooniin miti, okay? Okay, hafuuraan uumameeraami? Alhamdulillah kanaafuu uumamaadha kaa. Uumamaa osoo hin taane Yesuus uumaadha. Wanta isa uume tokkittiin hin jiru. Ofiisaayyuu hin uumaa wanta isa uume hin jiru. Garuu Maariyaam keessaan biyya lafaatti gaafa argame foon uffatee dhufee faayisaa biyya lafaa ta'e jaalalaan biyya lafaa muhee malee Yesuus Kiristoos wanta uumaa miti, okay? Kan addunyaa kana uume kan bantii samii kana hundumaa lafa ejjetanii keenya godhee kan diriirse Yesuusi. Uumaa mitiin. Tigish na dhageessaa? Oyyeessin nagaa qashti. Waa baga na dhageesse. Hafuuraan uumame naan hin jenne reefuu moo sirkaa keessa bu'ee? Jechuun biyya lafaatti kan mul'ateef dhalatee siin jechuu kiyya malee jaalalaan biyya lafaa ma'uu fi biyyi lafaa kun osoo Yesuus Kiristoos gara biyya lafaan dhufiin callabbuu turte. Rakkoon qabu haa turtuyyuu. Rakkoon qabu shira callabbuu haa turtuyyuu. Garuu hafuuraan uumamee miinni? Biyya lafaatti mul'achuuf malee waaqni isa duraas hin jiru. Sittan himan. Rakkoon qabu. Garuu biyyuma lafaatti mul'achuudhaaf hafuuraan uumame miti?
Kanaafuu uumamaadha kaa. Uumamaa miti Yesuus uumaadha. Maal taatee bitti? Tigisti maaliif afaanuma Oromoo ani beeku kana maaliin harkaa gattare hafuuraan uumame naan jetteemi. Maaltu uumeree duraanunnoo waaqadha duraanunnu waaqadha inni waan hundumaa uuma maaltu isa uumeree? Kan uume iyyuu wanta hundayyuu kan uume silaa isadha maaltu isa uumeree inni uumama osoo hin taane uumaadha. Innumtiyyuu waan inni jedhu si himu. Foon abboomamuu anaaf qopheessitee jedhee nama qaama wahii galateeffata argiteetta ati macaafa keessa dubbifteetta? Maaf hin dubbisure? Eddee kamitti jedha? Ayyee of biraa qabdaa baayibilii? Ayyee banish ibroota banime? Jedhe mees dhaggeeffachaa hin jira ammaaf xiqqoo mana keenya hin jiru beektaa mana biraa waan hin jiraanne macaafa qabadhee hin baane dubbisi mechuma raayyoo siiseen ilaala. Ansii banuu? Naa. Anoo si banaa yoo akkoon hin jiru. Kanaaf Kiristoos gara biyya lafaa yommuu dhufe ati aarsaa kennaas hin jaalanne garuu dhagna abboomamu anaaf qopheessiteettaa jedhe. Eenyu kan dhagna abboomamu isaaf qopheesse kun? Obboleessa kiyya ani Yesuus uumaa ta'uusaan beeka malee uumama ta'uusaa hin beeku siin jechaan jira bar. Kan si uume eenyudha siin qol kan si uume eenyudha. Ishti gora kon qabu sanillee sii deebisa gaaffii keellee gaaffii bareedaa kana gaafatte garuu dhagna kana kan Yesuusiif qopheesse eenyu kan jedhu sana too naa ibsite jechuudha. Naam. Okay. Madaamidha? Teges? Isin garuu jechoota ijoo taate macaafarraa fiddu malee yeroo fiddanii dubbistan guutuu wangeelamaa kan dubbistan. Nagumaa fi? Amma immoo sitti deebi'uu reeftu? Deebi'a. Rabbuma isaa ibidda dhalee na godhe. Eshi ayyee tegisti yeroo deebite dubbadhu shi madaamii kanallee rabbiin siif alaafishu. Yuudaa daabari Yuudaan hin dadhabu akkas taatanii barkanaafi. Ma Yuudaa taanaan bari iftuu nuti Yuudaa taanaan bari warra waaqa qabee gurgure akkas taanaan nuti jajjaba ka of eeggadhaa kaasinuu qabnee gurgurra. Yuuduun narra jiranii kamo'ee kan jiraatu isumadha. Isuma kaleessa gurgurame sana. Itti agarsiisuuf deemalee ni yeroo sana dadhabee si fakkaate. Garuu gaafas gurguratee mi gurbaan? Gaa godhee waa qarshii 30. 30tti gaa godhe wallahi hojii isaa nyaatu. Koo goba ziira kanaafuu jajjaba beek. Waaqa namni tokko bar waaqa gurgura jechuun namni tokko nama gurguruu jajjaba namni tokko bar ani iftuma kana yoo ta'u qabee gurgure jajjaba jedhanii na faarsan. Namni sun immoo yoo waaqa immoo gurgure keef akkamiin asibi mee namni tokko waaqni uumnaan deebi'ee waaqa san gurgure jechuun immoo yaabbadee bakka yoo macarrashaa duriyyee no. Sigare? Wayi baranaate seetan barraa dabareessi kenna shaala diboorash obsi shaala tole hin gaafatte. Laamumas gaafachuun barbaade dhugaa jechuun gareen shaadaa kun quraana lafa keessanii inni isin waa'ee macaafa qulqulluu haasoftan ijoolleen keessan yeroo mara nama arrabsu waa'ee quraana gadi barsiifattanii macaafa qulqulluu maal gootaati macaafa qulqulluu borcitan sin jedhu kan waaqaati bar hin beektanii sii galuu hin danda'u otoo waaqayyo dhoksaasaa siinii sii galuu hin danda'u waan itti qaanofnu ijoollee keessan quraana keessan barsiifata macaafa qulqulluu lafa kaayitii quraana barsiisa ijoollee okee. Dibiyyee maaf isaanii. Yesuus gooftaa ta'uu namni isaan uffatu hin jiru okee. Akki gootani dhiisaa intanaatti akki gootu diboora dhiisaa irratti hin qabinaate hin qabatti siinu rakkoon hin jiru. Diboora gaaffii kee sii deebisa inshaallah boodara sii deebisa. Tigisti deebitee ati? Yegeetaa ሰው እሺ hayyee waan gaarii kanaafuu foon sana eenyu qopheesseef ree? Ajaa'iba! Foon maali?
Iftu siimti dabareen siimti koy tegistii gaggeessee kaa afur tokko argitee laa irraa caccabaa cabaa dhufaa irra beektaa tegistii aga ishiin sirriitti deebitu xiqqoo afuura kana irraa caccabsaate obsate. Ati iftu ati manfasiin kee taragaaggaadha waan ta'eef. Afuura maaliin irraa cabsita maqaa Yesuusiin anis irraan galabbata okee afuura maaltu irra jira? Walirraa galabbata. Afuura maaltu irra jira? Afuura sin irra jira malee afuura seexanaatu irra jira malee afuura jinni anarra jira okee ani dhiiga Yesuusiin nama qulqullaa'eedha si galee. Amma yoo xiqqoo sirraa cabeera. Afuura maallaan irraa jista? Sirraa caboo inshallah sumarraa caba yoo rabbi jedhe waan siin jedhe tego. Anu sirraan galagalchanu. Sirraan galagalcheetti. Miira keessaa baawwa dhaggeeffadhaa kamaa faarturee dhaggeeffachuu barachuu dhuftan miti zimmeedha dhaggeeffadhaa erga dhuftaniiti waan isaan isin jedhan. Iddoo isin galatti gaafadha. Qaxalee mucaa amma dhufte kuno. Qaxalee wayyaa dhufte wallahi dhugaa keeti. Gaafii barachuu dhufne taana ammaa hojii dubbii dubbattan dhaggeeffattu zimmette. Wallahi dhugaa keeti. Dhiiraati shamarayyuu miti nda'u. Gobas. Tigist jettaa. Dhiiratti jijjiirta mooree gattooddi taa'ee jajjaba jajjabduu kiyya malee jajjabduudha jechuudha. Yesuus Kiristoosii dhiiraaf dubara isaa yoo beektu obboleetti mee mi'uutti qabadhu takkaa taa'ime. Kana ati mi'uutti qabadhu akkas. Tigist jirta ati mee? Ijoo gaafadhaa please gaaffii ijoo sirriitti gaaffii macaafa qulqulluu keessaa baasiitti gaafadhuus jettee Yesuus dhiiraa Yesuus amma isa lafarraa osoo hin taane waa'ee nama kiristaaniif musliimni wal falmu waa'ee mootummaa waaqayyooti miti eenyutu jannata galaa eenyutu jannata hin galle kanaaf seeraatiin gaaffii baasiitti gaafadhu dhiiraa maanno. Ish bakka ish diboo ish nuti nu qabadhu ish tol galatoomu yaada kee fudhanneerra. Tegisti jirtaa? Adaraa waaqayyo isa jiraataa dubbata. Ayyee bakka iftuu wajjiritti fufnuure akkas taanaan dubbattu taanaan. Irraa cabeera argitee laa iftuu irraa cabeera tegisti kanaaf calliftee bar. Maaltu cabeera? Hafuurata irraa hifadhee ture hanga daqiiqaa 5 amma dubbachuu hin dandeessu amma xiqqoo targaaggooftu ta'e cabeera bakka irraa. Deebi'u lammata akka irraan cabe deebi'ee irraa cabe. Hayyuu fayyuma. Gamanatti deebina. Amma ati bakka dhiisisan keessaa sii ba'a garuu boodaaf immoo baradhu ishee Yesuus Kiristoos dhiira qaama saalallee qaba kittaananillee jiranii isa kana qabadhu akkasumatti Luqaas boqonnaa 1:31 fi Luqaas boqonnaa 2:21 irratti akka inni dhiira ta'ee fi akkasumallee dhaagna akka qabanii dubbatan. Amma ati inni dhagni qabame kun waaqayyumaan dhagna qaban jettee amantaa? Waaqayyoon kuni fakkeenya ta'ee karaa uni itti jiraannu akkaataa uni itti jiraannu dura bu'ee nutti agarsiise Waaqayyo. Sababni isaayyuu gar tokkoon nama ta'e gar tokkoon waaqa ta'e maaliif dhume? Raajonni hundinuu kan dhufan fakkeenyaaf Rabbi Muhammad maal jettani inni kuni haadha manaa fuudhee jiraachaa jira ergamaa Rabbii ta'ee isinitti maayira sababni isaayyuu maal garaagarummaa Yesuus fana tokko waan hin taaneef bara inni namarraa dhalate namarraa madde garuu Yesuus karaa gar tokko namarraa dhalate uumamaan immoo waaqa kan ta'eef kan inni nama ta'e nutti agarsiise immoo toora inni nutti agarsiise irra waan deemnuufidha bara. Okay, Yesuus namarraa hin dhalanne? Irra deddeebitee nan gaafatti Maariyaam irraa dhalatee bara. Okay, Maariyaam nama moo namaa miti? Maariyaam nama yoo taate Yesuus Kiristoos abbaa Kiristoos eenyu? Abbaa qaba Yesuus hafuuraan dhalate hafuurri kun immoo eenyu? Rabbi jettee kan itti waaqessaa jirtu kana. Abbaan isaa maali? Abbaan isaa Yoosef miti akka Baayibilaatti? እንደዚህ አይነት ጋር ወሬ በዛችሁ አይመችም። ረጋ ሲከኖ ሽፍቱ ያለ ማስረጃ ጭራሽ አንዲት ነገር ያለ ማስረጃ አላወራም። እሺ ረጋ ሲከኖ እሺ መጽሐፈ ራፉተኒቱ ፊጌ ሰነቲ በረሲተኒ መጠንሳ ጅርቱ ማለ ኢየሱስ ክርስቶስ አባን ኢሳ ረቡ ማይተኒቱ አፉረ ኢራቲ ኡማሜ በር እሺ አየ ዋንስ እንጀደ እሺ አኔ ባይብል ረጋ ሲከኖ ባይብል ራ ከአባንሳ ዮሴፍ እንተ ኖ ዮሴፍ እርግማ ኢየሱስ ማለ ዋ አባ ኢየሱስ ምቲ እሺ ረጋ ሲከኖ ጅርተኒ ስላሲን ነጋ ቀብደኒ ሲን ራጪ ገሬ ሻዳም ቁጪ አንጅርተኒ በር
Akkamitti ciifna iftu rabbi jedhee oolota akkanatti karaarraa badee jiru oolota karaarraa badee jirtu akkamitti irri utuma ciifna irriba maaliin nu qabame rabbi jedhee yaaddote. No jechuun wanta ammati waan haaraa ani gurra takka dhagaillee hin beekne dhugaa dubbachuudhaaf doddootti gallee dhaggeeffanna sheekota jalallee waan hin dhageenye dhagaye abbaan Yesuus Kiristoos rabbuma tokkicha hafuuruma rabbiitiin dhalate malee abbaa hin qabu bara. Ati immoo abbaan Yesuusii eenyu jechaarta? Yoosef jedhe. Yoosef ergamaa Yesuusidha malee abbaa rabbii miti. Kanaafuu otoo garuumi rabbi bira yoo deemtanis hundi keenyu guyyaa tokko rabbi bira deemna. Rabbiin lama jiru ittiin dabaliina itti gaafatamuuf jirtu bara. Dhugaa waaqaa isin ragaa si kennu baay'ee hin amantaa? Isti fidime ragaa. Maalis noo achi babarreessitanii baballeessitanii kottee jallisaa jirtu bara. Kanaafuu xaxamnee sammuu dhukkubaa irraa garatti goruu dabala. Lakki isuma barraa'e malee wanta akka illee hin barreessitu ishee. Sumatu barreessite malee inni namanu kana waan haaraan dhagaye waan ta'eef. Akki jedhu garee shaada maalumatu siin kaasee barana nutti. Waaqayyoon nu kaasee bara waaqayyo dibee nu kaasee malee waan namni tolche yookaan immoo waan namaan godhame osoo hin taane waaqayyuma dibee kaasee. Wayi dhugaa rabbii amma iddoo geessee dubbatte bara waaqayyo dibata waaqayyoo baraartamoo keessa. Karaa qaba waan dhugaa waaqayyo ani dibata hin beekallee waaqayyo na dibeellee jira beeki na dibeellee jira dibameellee jira alhamdulillah waaqayyo na dibeera dibame waaqayyo dibee nu kaase nu malee namni illee nu kaafne waan ta'eef isa kam dibamte isa kam qibaatii moo dhadhaa dibamte dibata dhugaa dibata kanumaafu gaaffii dibata qulqulluu isa kan waaqayyoon dibame malee maal taate dhadhaa dhiira dibataa anchi maal taate hayee dubbisi Eshi. Argita? Kuni maal jedha? Boqonnaan maqaan kitaaba wangeela kanaa maali? Badaattiin butiin kana Lukaas caabuuti sun macaafa qulqulluu maal jedha? Lukaas macaafa qulqulluu Lukaas boqonnaan 2 argaa jirtaame? Ati koo Lukaas boqonnaan 2 saartuu moosii barsiisaa jirtaa sila. Shuu? Irra keessan silkii daawwalamaa yeroon argaa jira gadi qabime sammaraa dubbisaa jirtu kana. Saati sirra haa cabu afurri waan akkanatti fidu kun gadi buti dhugaa xiqqoo gadi buti silkii kee mata duree isaa dubbisuu barbaada. Sirra haa cabu abbo. Balaa buute garee shaadaa agartanii miti too jana yeroo nu barsiisa. Muka yaadu wallaahi. Sirra haa cabu wallaahi afurri akkana. Mucayyoo. Wayi Oromoo yaabii. Elaan shuufi. Sirra haa rukutamu afurri kun. Aye, Lukaas boqonnaa 2 lakkoofsa meeqa? Lakkoofsa 48. Boqonnaa 2 lakkoofsa 48. Abbaan isaa fi haati isaa achitti yommuu isa argan irrifatan. Haati isaa yommus yaa mucaa koo maaliif akkana nu goote? Kunoo abbaan kee anis baay'ee yaaddofnee si barbaadaa turre jettee. Argite? Haati isaa fi abbaan isaa achitti yommuu isa argan. Eenyu abbaan isaa tafaatii isaa? Rabbi tokkicha qofaadha. Haati isaa immoo Maariyaamidha. Dhaggeeffadhu. Okay, tole ishi. Yaa mucaa koo maaliif akkana nu goote? Kunoo abbaan kee anis baay'ee yaaddofne waaqayyotu yaadda'e gaafa san. Ati koo iddooma hammeenya gooftaa Yesuus dubbatu dubbista malee gaarummaa isaan dubbisne ittuma gadi butii dubbisime ittuma gadi butii. No waan ammeenyaati. Mucichi immoo jedha deebisee isuma kana gadi butii dubbisi ka maarraa kuttee jallina. Duudhaa isaa gaarii dubbate yoo beeka jallina malee. Gooftummaa isaa naafsimitti jechee kana tafaan godhatee. Oye tigist adaraa waaqa si Ati kan kee malee kan nama maaf hin dhageessu qoyi. Yaa garee shaadaa. Yeroo takka qoyi kaatti tigist. Kanaafuu macaafa qulqulluu waan na barsiiftu tokko hin qabdu. Si caalan beeka. Quraana kee dubbisi okee gadi qabii malee macaafa qulqulluu waan nu barsiiftu hin qabdu. Waa'ee jallinaa naasaa hin qabdu. Fakkeenyaaf namni jaalala namaa hin qabne tokko waama jibba namaa haasa'a. Gooftaa Yesuus faayisaa ta'uu isaa hin beektu. Okay. Yeroo takka qoyi ati abbaan isaa Yoosef jedhama kanatti dirqamata.
dirqama taasi miti sin qabachiisu ayye amma na wajin haasa ibsu yeroo takka diboora yeroo takka abbaan isaa fi haati isaa jedha abbaan isaa fi haati isaa eenyu Iko maqaati fidika abbaa fi haadha jedha malee maqaa isaanii asirratti barraa'ee jira hin jiru bar fakkeessummaa keessan daddabne iyyuu barra guddoon. Kottugaa maqaa isaan asii kenna kottu maqaa isaa si garsiisa maqaa isaa boqonnaa sadaffaarra jira Yes. boqonnaa sadaffaarra jira eewa kottu maqaa isaa si garsiisa Iftuu ati gaaffii gaafatamu irra macaafa qulqulluu dubbisi, okay? Akka kanatti malee abbaan isaa eenyu namni Yoosefin iyyuu hin beektu dhugaa waaqaa isin jettanii waan argitan. Yoosef abbaa manaa Yesuus jedhedha. Yoosef ko abbaa manaa Yesuus abbaa Yesuus. isin garsiisa amma waan hin dubbadhe baayibilii irraa ragaa simee baasa Pheenxeen reewoboota akka ta'een beektanii dhugaa qabdu isin gubattan iddoo hundumtuu pheenxee ta'ee biyyi pheenxeen dhuunfatee musliimni pheenxee xiqqixaanii dhugaa qabdu si baran isinitti naaru dhugaa takka takka. Ganaa reewoboota kana garaa babal'anna dhugaa maal gootuun jedhame hunduu harka kennatee macaafni qulqulluu immoo Yesuus ame takka adda amma kana nuuf dubbisu. Bakka maan dubbisu. akka nama akkanaa barbaanna bo'ay obsa akki jedhu Luqaas boqonnaa 3 lakkoofsa 23 Yesuus hojii isaa yemmuu jalqabe dhalatee akka waggaa 30ti hiddi dhaloota isaa yeroo lakkaa'amu ilma Yoosef jedhaniin Yoosef ilma Eeliiti jedha argitee Yoosef Yesuus ilma Yoosef argitee beekta bakka. jedhamuun jedhu Yesuus ilma Yoosef jedhamamuun jedhamuun Eewutti bultaati qoy isin hangalle si jammar. Ani itti bulaa jirtu taayyuu. deebisi kaatama ilma Yoosef jedhamuun jedhu bani bukaara ol bani Halo Siyaatan madamina waan kennan deemee nufe maal dubbiste maal dubbiste. Kottu baga dhufte iftu kottu waan jedhu laal Luqaas boqonnaa 3 lakkoofsa 23 Yesuus hojii isaa yemmuu jalqabe dhalatee akka waggaa 30ti hiddi dhaloota isaa yeroo maal loo godhaa kana nutti yaaba ما عنده ما فائدة ليس له فائدة ولا شيء عبدي مرجع يخلي تحت خلي يسمع تحت نما كان نما يروح إيرا وجنا ساتوله وانت كلنا ما فائدة كبومتي نما واو بعد نما برسول ليمت أشوف جلسنا تاو وجي سا يموجل كبي لالو تلته أكا وجا صدمات هيد لالو تيسا يرو لك أمو Dilaloota isaa yeroo lakka'anis ilma Yoosef jedhaniin Yoosef ilma Eelii jedhe argite Yesuus ilma Yoosef jedhe iftu Maal jechuudha naan galle naaf bu'aa. ilaala Istirri deemee wangeela maalirraa dubbisuu jirta qoy. Luqaas boqonnaa 3 lakkoofsa Asirratti gaaffii maali? No dubbadhu as gubbaa irratti gaaffii natti qabdu maali? Okay. yeroo takka mee akkana Bakka dubbifte irratti gaaffiin kee maali hin jedhe bar siin deebisa. Okay. Nama waa'ee macaafa qulqulluu. copy link godha yeroo takka copy link tap akka viral godhaadha inshallah sagaleen kee jira amma deebi'ee jira ايوه يفهمون شبكنا جلا بدي ديبي iftuun akki jette abbaasaa kan jedhame eenyu maqaan isaan dhawamneen an jettee nagaa fattee saniif ragaa sii fidi
waan jedhu Yesuus amma Yesuus kun Yesuus hojii isaa yommuu jalqabe dhalatee akka waggaa 30 hiddi dhaloota isaa yeroo lakkaa'anis ilma Yoosef. Yesuus ilma Yoosef ilma Yoosef miti iddoo kanatti Luqaas boqonnaa lakkoofsa 23 irratti iftu. Yesuus ko ergama Yoosef ko ergama Yesuus dha malee abbaa Yesuus miti bar waan isin fiddanii maxxansaartan nu galaan jiru. Macaafa jedha kan shakkam goota yeera kon qabu macaafni akki jedhu Yesuus macaafa maalirraa dubbisaa macaafa kakuu haraamu macaafa kakuu moofamoo macaafa maalirraa dubbisaa ta'e. Kakuu haaraa kuno argitan Luqaas harka keessanii tuttuqameera kakuu Moosaa please asirratti gaaffiin kee maaliif dubbiste gaaffii asirratti qabdu stii nu gaafadhume iftuu ati us jedhi meeti dhaqee macaafa qulqulluu dubbisi booda kakuu moofaaf kakuu haaraa adda adda baafanne ati please mucaa maal taate wanti amantaa kiristaanaa Habibti Diboora aniko abbaa gooftaa Yesuus kanatti hin beeku jechuudha. Rabbi tokkicha hafuuraan dhalate. Inni garuu Yesuus Kiristoos abbaan isaa eenyu sin jechaadha. Dhaga'uu jirta miti. Kanatu gaaffii natti ta'e malee macaafa qulqulluu ani wallaalee osoo hin taane beekee gaafachuu jira. Waan siin galle tokko immoo dirqamayyuu gaafachuun waan sirra jiruufidha malee waan biraaf miti Diboora. Dura barachuu qabde amma isaan gaaffii si gaafachaa jiru malee si barsiisuu hin danda'ani bara Habibti. Isaan si barsiisuu hin danda'an gaaffii si gaafachaa jiru bara. Yeroo takka Ganaa barumsa si yeroo takka maal jetteen haadha isaa caalaa? Asirratti eessee amma dhaabamaa jirta waan ta'eef. Gatii kaffalamaa jirta. Booda beekame. Adaraa naa obsaame yeroo takka ishii wajjin xumurannee abbaa dubbatu barbaadu wajjin itti fufnaa inshallah. Mooni atillee naa obsi tigistatillee naa obsi iftuu wajjin xumurarraa. Haadha isaa caalaa namni Yesuus hin beeku jira. Iftuu dabarsi please gaaffii kennaaf dabarsi anatu gaafatama bakka kee. Tokkitti kana ishee gaafadhee tokkitti kana gaafadhee sitti darba ishee Diboora yeessi jarjara qabanatti fakkaata. Iftuu Yesuusiin caalaa Maariyaam ishee yeroo takka na obsish. Iftuu Maariyaamiin caalaa namni Yesuus hin beeku jira? Haadha isaatiif Maariyaam. Eeywa haadha kee caalaa namni si beeku jira? Ati abbaan kee ebelu haadha kee sitti malee ati beektaa gaafa dhalattu? Hin beeku abbaa haadhuma kiyyaatti hin beektu. Thank you. Kootu gaa amma akki jette haati isaa Maariyaam. Abbaan isaa fi fakkeenyaaf amma Luqaas akkas jedhe boqonnaa lammaffaa lakkoofsa 48 irratti. Abbaa isaa fi haati isaa achitti yommuu isa argan ilrifatan. Haati isaa yommus yaa mucaa koo jette amma haati isaa. Yaa mucaa koo maaliif akkana nu goote? Kunoo abbaan kee anis baay'ee yaaddofnee si barbaadaa turre jetteen. Abbaan isaa eenyu wajjin barbaadaa turte isinii? Yoosefii wajjin jechuudha. Argite? Abbaa keeti jettee Yoosefiin Maariyaam Yesuusiin abbaa keeti aniif abbaan kee wal taanee si barbaadaa turre jette. Okay, asirratti gaaffiin kee maalidha? Abbaan isaa Yoosef miti jechuudha. Abbaan isaa Yoosef ka abbaa Yesuus. Ergaa nama ta'ee gara biyya lafaa dhufee abbaan isaa Yoosef isaa ta'u nama biraas haa ta'u Yesuus garuu Waaqayyo biraa ergamee dhufe si galee. Rakkoon qabu ergamummaan isaa rakkoon qabu garuu abbaan isaa Yoosefii akka macaafni jedhutti. Abbaanis ilmis hafuurri qulqulluus tokko amma qaama miira kee ofirra lakkoo. Yoosef mataa isaa miila kee. Okay, akkasuma Yesuus Yoosef kun bara abbaa warraa Maariyaam bara. Yoosef abbaa warraa yookaan ammoo abbaa warraa ye Maariyaam baal ነው. Inni abbaa warraa Maariyaam bara. No, Musa kan maasi cannaqesiitiin amma Yesuus malee akka barjannata galuu hin dandeessu. Ni beeku bara Yesuus karaa akka ta'e Yesuus dhugaa akka ta'e hin beekti jarri beekuma akkas ta'u malee dhugaa Rabbi osoo beekanii Yoosef yeroo takka No, Yohannis boqonnaa 12 irraa namni ilma Waaqayyoo qabaatu jireenyicha qaba namni ilma Waaqayyoo hin qabaanne garuu jireenyicha hin qabu jedhee jira. Isti eessatti gortan jedhee nani inni Maariyaam irraa dhalatu gin Ishi Diboora rakkoon qabu. Hayyee garuu Yoosefin kun abbaa warraa Maariyaam immoo miti.
Yoosef mataa kee dhagaatti yaada waaqna aarsite amma bakka. Sorry. Amma gaaffii namoota siin waan maal baqabbataa seeraa wal gaafadhaa Yaa ta'ee Rabbi. wal keessaa kan maan nama Mee guddaa natti wajjina, mee nama tokko wajjin haasawa. Ishi bakka hin wajjina. Maal jette iftu ati? Abbaa warraa Maariyaam akka ta'e beektu ati? Yoosef, si garsiisuu macaafarraa? Maariyaam ko hafuuraan Yes, abbaa warra Maariyaam Yoosef. Eenyu wajjin haasa'a abdii? Garuu gooftaa Yesuus hafuuraan telefooniin miti. Yoosef gaafa Maariyaam gooftaa Yesuus garatti baattu Eenyu wajjin haasa'a? Qo'eeti Yeroo keessa. takka iftuu wajjin fitadhaa Eenyu qote. wajjin haasa'a abdii? Iftuu wajjin. Bakka iftu tigistiif Dibooraan mi'oofsaa yeroo tokko naamusa godhadhaame. Mataan ukustanii bara. Iftuu xumuradhuuti iftuun gaafa xumuratte kaatu nama biraati carraa kennu. dafanii Iyya tawwacamee no bakka. garuu seeraatiin gaafatanii dafanii Meeroo takka si kenna Diboora. Ishi iftuu ate akka Yoosefinni abbaa Yesuus kun abbaa warraa Maariyaam akka ta'e beektaa? abbaa warraa Maariyaamii miti Yoosef. Ciraash. Laasaayii si agarsiisu? Dokumen takkaan qoon yaala. Itti takkaasine. Si agarsiisu? Agarsiisi. iftu bilisaa dhokkumaa asii gadi bu'imee abbaa warra dhaqiitii macaafa qulqulluu baradhuuti kottu gaaffii gaafatanii macaafa qulqulluu barachuu dhufteeti gareen shaada gaaffii gaafachuuf malee si barsiisuu miti Narra barachaa eenyutu hartaasitti dubbataa jira isaa? Eenyutu dubbataa jira munziriin arguwan? ani dubbachaa Dibooraadha. Tigistiin mootii gaafattee tigistiin seera cabsite Iftuun asitti macaafa tigisti si qulqulluu bosuu yeroo tokko tigisti. Dibooraa tura. Bakka yoo jarri didani yoo jarri maqaa didani yoo hunda hin isaanii dogoogorte maali iyyuu isinis walirratti dubbachaa jirtu miti mooree hindee inani makaasallee Carraa tokko. na buuste kaa dhugaa Yesuus yoomuu dubbachaa Tigisti ati carraa kee gadduuti yoo abdiin dogongoree yoo garee shaadaa kun innaa saaro kun dogongortee ta bakka kanatti macaafa dabsitee jetteetti hin ta'a. Iseen dubbattee haa xumuratu callisee kan dhumeeru tokko. Ay, baranaatti seexanni barraa kutte. Si jalaa badee moore. Alii qofa qoyimee keessummaa tokko wajjin haasaa jara soddaa wajjin si bilbilan shaalla. Ani ko dhiirama sirratti bare bar seexan numa jalaan baatu si nama miti. Yeroo akkasii kana jalaa barsiisti. Mucayyoo adaban dabirishii. Gaafa namni nama kabaju naamusa dhabuun ta'u. Bakka jirtu beekishii. Bakka adaban dabirishii. Qoricha ofii beekan namaa qotanii. Akkas yeroo namni sin kabaju kabaja wallaalina shi. طيب أما كنت أيوة Yeroo takka qoyga. Ewa. Eshi. Bas. Kemana out? Tidak sih. Opening kita. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله كم بدك تسرق وسسا ايوه Ati os bukunaa tokko lakkoofsa 20 abdii. Kaadimaa Yoosef ka jedhamu. ايوه اتشي متي اتشسلي متي دقدم اللي متي النمبر بعد بيتا بكا نتي مريم دبت يوسف دك دبت سناجچو ايوه نغو برت لوكاس مو ماتوس ايوه ماتوس سري لوكاس جتن ايوه Maatiyus tokko digdama. سري سري من يقول لا اله الا الله
Aywa. Akkas jedha lakkoofsa 19 irraa jechuudha. Yoosef inni ishee kaadhimmate. Maaliifaan illee si agarsiisa. Lakkoofsa 19 irraa. Aywa. Lakkoofsa 19 irraa si agarsiisa. Eeshi. Kun olaali lakkoofsa 19 irraa jechuudha. Yoosef inni ishii kaadhimmates nama jireenya qajeelaa jiraatu waan tureef dhoksaatti ishee dhiisuudhaaf murtoo godhee jedha. Amaariffaan ammoo iccoonyaaw. Argita? Iccoonyaan maali amaariffaan? Amaariffa beekta ittee biiftu sila. Sagalee na bireera. Eewa iccoonyaaw. Asitti immoo kunoo amma 19 irraa afaan Oromootiin immoo kaadhimaa. Yoosef inni ishee kaadhimatee jedha argitee? Lakkoofsa 20 irratti immoo utuu Yoosef kana yaadaa jiruu kunoo ergamaan gooftaa abjuutti itti mul'atee yaa Yoosef ilma Daawit Maariyaam kaadhimni kee kaadhimaa isaatii jechuudha. Argita? Kaadhimaa isaatii. Ikkoo asirratti maal jechuu jirtati? Yaa Yoosef ilma Daawit jechuu jirta. Yoosef ilma Daawit argata erga jiraate akkamitti abbaa Yesuus ta'uu danda'a? Yoosef Yesuusiif abbaadha, abbaan isaa immoo Daawiti. Aywa. Husband abbaa manaa. Wallahi Ingiliffaan akkas jedha. Husband yookaan immoo abbaa manaa jedha. Abbaa manaa. Si galchiisuu Ingiliffaan? Ingiliffaan si galchiisuu? Waa Ingiliffaan si galchiisaa jiru. Ingiliffaa yoon baranneeti immoo afaan Oromoon nu barsiisime nu aarsaa dhita bara. Maafi jaalan. No, Ingiliffaan sirrii dubbatu baasawee afaan Oromoon nu barsiisi please. Kunoo kottu la. Lakkoofsa 19 irratti hin barbaadu Ingiliffaa Yoosef husband. Wayne naate. Okay, Oromiffaanis immoo kunoo si agarsiisuu jira bara. Oromiffaanis kaadhimaa Maariyaam. Yoosef inni ishee kaadhimaa isiiti. Abbaa warraa isiiti jechuudha. Kanaafuu Yesuus immoo ilma eenyuuti? Ilma Yoosefii jechuudha. Luqaas boqonnaa 3 lakkoofsa 23 fi akkasumallee Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 46 gubbaatti kaadhimaa Maariyaam akka ta'e dubbata jechuudha. Argite? Kanaafuu Yesuus ilma Yoosefii jechuudha. Ilma Yoosef. Hanga garagatitti dubbisi. Ma amma kan barbaannu bara Yesuus ilma Yoosef ta'u. Lakki amma kan barbaanne Yesuus ilma Yoosef ta'uudha. Yesuus ammoo Aywa amma xumuranneetiin jirra iftuun illee hubatteetiin jirti Yesuus akka ilma Yoosef. Murreen jirru. Yoom xumurre reefu jalqabna. Yesuus Kiristoos Maariyaam irraa dhalate sirriimadha. Maariyaam irraa dhalate garuu hafuuraanidha malee Yoosef abbaa Yesuus miti. Yoosef abbaa Yesuus miti. Ilma Yoosef kan jedhamee caafame dogoggora. Dhaggeeffannaa qofa. Gooftaa Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluutiin dhufee garaa Maariyaam keessatti akka uumame malee dhiira duukaa ciisteennaan miti kan Yesuus dhalate. Okay, akkuma fedhettu uumamee rakkoon qabu. Uumamaadhaan Yoosef abbaa Yesuus jettumoo Yoosefii abbaa eegaa afaan si ba'e. Eegaa afaan si ba'e yeroo takka waan siin jedhe. Ish rakkoon qabu ayyee. Yoosef Yesuus Waaqayyo uumeeraami Yesuusii. Hafuura qulqulluutiin akka inni garaa Maariyaam keessatti. Hafuura qulqulluutiin uumeeraami? Kanaafuu Yesuus uumamaadhaa miidhe? Uumama Yesuus Waaqa guutuudha nama guutuudha.
Thank you. Kanaafuu Yesuus uumamaan allaqe si wajjin illee geeffadheetiin jira. Waa'ee Yesuus iyyuu nu cinqu Yesuus uumamaa taanaan bakka walii galleerra. Uumama waaqessi tareet. Yesus Yesus uumamaadhas waaqa guutuudha nama guutuudha. Inni nama ta'e immoo sababa cubbuukeef biyya lafaa kana dhufe malee ofiisaa balleessaa qabaate miti. Balleessaa keenyaaf Okay. Uumama kana waaqessitaa mooni? Na waaqessa. Kanaafuu atamma uumama waaqessitaa jechuudha. Nama anaaf jedheeti kaa sababa cubbuu koof jedheetu biyya lafaa dhufe malee ofii balleessaa godhatee uumame miti. Rakkoon qabu kanaafuu atamma uumama ni waaqessitaami? Uumama waaqessitaami? Yesus uumaadhas uumamas. Rakkoon qabu ayyee uumaadhas uumamaadhas jedhii qabadhu rakkoon qabu. Uumamaa kana ni waaqessitaa siin jedhe. Eeyyee na waaqessa maana waaqessu malee. Okay. Uumama waaqessuun cubbuudha moo cubbuu miti? Yesus eenyutu isa uume? Rakkoon qabu. Eenyutu isa uume? Qoy gaaffii sirraa qabaan. Yesus namadha jette qoy dhaggeeffadhu. Yesus namadha jette iyyee namadha. Yesus namadha Yesus waaqadhaan jedhan immoo. Ati immoo Yesus namadha jette. Dhaggeeffadhu kaamaa wal dhaggeeffanna. Yesus waaqa guutuudha nama guutuudhaan nanati Yesus namadha jette iyyee namadha. Yesus namadha atis namadha. Sigalee Yesus namadha atis namadha. Erga Yesus namadha jettee Yesus dhanna qabateera erga jettee iyyee qabateera sirrii madhaan. Garuu ati maali wanta Yesus godhe sana maaf gochuu dadhabde? Ati soo namadha inni soo namadha. Ayyee waan gaarii. Amma isa sana gaafatte gaaffii keessii deebisa. Ammoo ati eenyutu isa uume? Eega uumama ta'ee eenyutu isa uume kan jedhu naa deebisa. Yesus abbaadha ka. Aha abbaatu Yesuus hin uume? Eeka. Abbaan eenyu? Waaqayyoodha? Eeka. Okay. Kanaafuu waaqayyotu Yesuus hin uumeemi? Si eenyu ni uume? Yesuusis waaqes tokko isaan ol keessa. Okay. Waaqayyuma Yesuus hin uume si uumeemi? Anallee waaquma santu uumeemi? Waaqa sana uume moo isa uumame waaqessuutu taaree sila? Isa moo maal jedha beektere dhaggeeffadhu kaa. Yesuus namni na argee abbaa argeeraa jedheen eenyuyyuu kara koo malee kara abbaa dhaquu hin danda'u jedhe. Yoo namni na beeku hundi isa beekaa jedhe. Sigalee? Kanaafi Yesuus isa keessaa inni immoo Yesuus keessa isaan qaama tokkoon. Qaama tokko? Qaama tokko isaan. Akkamitti? Anis akkamitti ati Yesuusoo namadha jettee waa Yesuus godhe hundamaaf hin gootu ati soo namadha inni soo namadha. Rakkoon qabu wallahi si deebisa gaaffii na gaafatti si deebisa rakkoon qabu. Nama jette atis maal wanta Yesuus godhe jechuu dadhabde. Si deebisa rakkoon qabu san akka ajaa'ibaa si deebisa akka lammata deebiteen gaafannetti garuu isa kana naa deebisi. Yesuus isa uumame moo waaqa isa nu uume waaqessuutu kamtu irra sirriidhaa siin jedhe. Yoo Yesuus hin beeke malee ani gara abbaa dhaquu hin danda'u ka. Yoo Yesuus Kiristoos hin beeke malee gara abbaa dhaquu yoomiyyuu hin danda'u. Okay, kanaaf isa waaqessaa jirta jechuudha? Isaaf abbaallee lamaan isaaniiyyuu waaqessitaa? Kara koo malee eenyuyyuu kara abbaa kara sana ergee dhaquu hin danda'u jedhee. Okay, kara koo jechuun neona waaqesse jechuudha? Mee warri koomentii eenyuti nama arrabsi jennaan nama arrabsitu warri jala kanaa nama narrabsina rabbii keessanii jedha. Yoo rabbiin sodaatee Yesuus sodaatu nama narrabsina. Inde yoo seetanis maal si godhu? Maal si godhu? Malee si jammari somaan beekanii arraba malee si beekanoo si arrabsanis maal si godhu si jammir mooni. Musliimas ta'ii nama arrabsuun cubbuudha jala muraa qabatanii arrabsina. Si arrabsanii. Mooni akki gootu ati koomentii ilaalin. Ijoolleen keenya immoo koomentii waan badaan barreessinaa. Ishee ijoollee kiristaanaa kiristaanonni illee nu arrabsaa jiran as jala amma fakkeenyaaf amma dhukkeen irraa kaasaa jiran jala kana hangaruu. Waan hin beekne sinirraa barachuuf hin dhufe. Sini galee. Mooni. Wanta beeku immoo sinitti muun dhufe waan ta'eef nan arrabsinaa fedhe hundi keessan. Mooniyye arrabsamtuu sin aari. Kristiin banatiin adaraa dhiisme in araarsinaa nuti isaan qabbaneessinaa. Akki gootu mooni
Anayyuu na arrabsaa jiran jedhee wanta kan dhibbanneen. Omaayyuu itti lakkoofna nama amma inni jala kana na arrabsaa jiran. Lamaan isaanii nun arrabsiin jedhee malee keessanii nun ol dhaggeeffannee wal irraa nun arrabsina. gara sirriitti wal fidna malee wal arrabsuun cubbuu eenyu. Waan nun arrabsina adaraa waaqa isa jiraata nun arrabsina. Please nun arrabsina. Hayyee gamanatti as deebi'e ammaati. Waan siin jedhe amma isa waaqa isa nu uume san immoo isa akkuma keenyatti uume santu waaqessuutu waaqayyoon gammachiisa. Kamtu waaqayyoon gammachiisa amma. Isa nu uume moo isa uumame waaqessuutu nu gammachiisa. Lamaan isaa. Maaliif hidhina gaafadhu? Waaqayyo nama jira jechuudha. Kaama waaqayyo. Maaliif hidhina gaafadhu? Maaliif siin jedha garuu amma ati waaqayyo lamaanuu waaqessitaare waaqa lama. Abbaas nan beekan Yesuus isinis nan beeka abbaas nan beekan. Akka Yesuus immoo waaqayyo gooftaan keenya Kiristoos biyya lafaatti erge nan beeka. Inni akkas taanaan ergamaadhaam inni. Inni erge sababa cubbuu keef jedhee kun akka matarra teenyee dubbii irra dhabbanu kana beekaa gara biyya lafaatti. Waan gaarii. Ergamaa waaqessuun cubbuu mitire. Yesuustu erge abbaatu erge abbaatu nuuf erge kara ko malee moo namni ana beeku Yesuusin beeka namni an kara ko malee eenyuyyuu kara abbaa dhaquu hin danda'u jedhe. Kanammoo yoo Yesuusin beekte malee ati gara abbaa dhaquu hin dandeessu. Malee sirrii abbaan sirrii ma abbaadha nan beeka akka abbaa ta'e nan beekan. Yesuusii kana ergamaadha. Hayyee ergamaa waaqessuun hin ta'aadha amma gabaabduu naa deebise. Ergamaa waaqessuun akka kiristaanaatti yookaan immoo akka baaybiliin jedhutti ergamaa waaqessuun cubbuu miti. Iyya dhaggeeffadhu. Akka nuti isa waaqessinu kan godhe abbaatu biyya lafaatti ergee godheen. Akka nuti isa amannu kan godhe abbaatu gara biyya lafaatti ergeetu akka kanaa godhe. Cubbuudha nuun jenne ka cubbuudha nuun barsiisne ka cubbuudha nuun jenne ka. Jedheera malee. Kan na argee isa argee jedhe kan na beekutti isa beekaa jedhe. Waaqayyo sirrii dubbatee jira. Yesuus Kiristoos illee dubbatee jira. Yesuus maal jedhee Waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa. Waaqayyo tokkicha inni iyyuu isa dhugaati. Yesuus Kiristoos garuu ergamummaa isaa beekuutu jireenya bara baraati jedhe. Baayibilii biraa qabdaa tam? Laan qabu. Amma akkam isin goonare hundi keessan baayibilii of hirkaan qabdani. Jadi malu dubbisi rakkoo maal qaba biraan. Eenyu baasaaf mee munzir baasuu dandeessaa? Moo ibsaa? Nan gargaara lammiitu lammiidhaaf miti maal taate tunu jiru. Akkaan. Baasiiti waa filaa. Maalidha kan baafamuuf? Tokkummaa. Wanni baastuufi Maarkos boqonnaa 12 lakkoofsa 29 fi Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 3 baasiifiiti. Waa'ee tokkichummaa Waaqayyo Yesuus ergamaa isaa malee Waaqayyo akka hin taane waan Baayibilii dubbatu waa filmaa. Bataamitti agarsiisa. Maarqos boqonnaa 12 lakkoofsa 29. Ilaala kun akka inni jedhu ilaali. Yesuus deebisee inni hundumaa irra caalu dhaga'iyaa Israa'el gooftichi Waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadha jedhe. Yesuus Kiristoos Waaqayyo kophaa isaa gooftaadha jedhe. Sanuu maal jedhe? Waaqayyo keessan duwwaan jenneen Waaqayyo keenyaa jedhe. Kanaafuu Waaqayyo Yesuus Kiristoosiif Waaqa ta'e saba hundumaaf illee Waaqaa jechuu. Yesuus illee Waaqa qabaa jechuu. Kanaafuu Waaqayyo kophaa isaa gooftaadha jedhe. Barsiifni Yesuus Kiristoos isa kana mooni ni fudhattaati. Mooni. Yoo sagaleen na bira raafini. Ayyee irra deebinaa dubbisi. Yesuus deebisee inni hundumaa irra caalu dhaga'iyaa Israa'el dhaga'i. Gooftichi Waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadha. Gooftichi Waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadha. Yesuus Waaqa qabaa jechuudha. Waaqayyo sun Waaqa 2 3 osoo hin taane Waaqa kophaa isaa gooftaa. Amma dhageessita. Mooni ammas lafattan dubbisee?
Yaa Rabbi sabbi. Nan dhagayeera garuu sagaleen na bira jiraaf dubbachuun naan mijanne malee dhaggeeffachaa jira. Dubbisaa sin jira sun faali. Dubbisi kaasii gadee sana maaliis tere. Sagalee dhagaan jiru barsi bukkee dhaamooni. Jedhi nun jeequ. Naam. Maale. Ilaa ammasii yaama. Billaahi alaykum laa tushaaghibuu jedhiin boo. Dubbisi soddoma sanaa gadi soddoma irraa qabi Soddoma dubbisi. sanaa gadi dubbisi hundasaa. Maa kun kana booda waan abboommii dubbata mati waaqayyo kee. Atis waaqayyo kee. Garaa kee guutuudhaani, jireenya kee guutuudhaani, yaada kee guutuudhaani, humna kee guutuudhaan jaallachuun siif ta'a jedhaa jira bakka. Kana booda waa'ee nama jaallachuu. Amma gaani maarree deebiin qosi deebi'eera. Yesus kophaadha si jechaa jiru ani sila sini galeera miti Yesus Lakki waaqayyo kophaa isaa gooftaa akka ta'e, waaqni kun waaqa Yesus akka ta'e naman ta'a mooni. Mooni. qoy dubbisaan jira. Muusaa. Maaliin godhadhe? Ishee bakka carraanaa kennime aanatu dura dhufe bari ijoollee kana dura. Eenyudhaati? qabu filis amma yeroo naalaadhuuti gaaffii qabdu na gaafatanisti. Dibooraadhaati? Dibooraa? Diboraadha. Obsi Gaaffiin kee kaa maal asirrattis ta'e. obsi xiqqoose qoyi mooniin xumurattee kaatu qoyi. Jechuun alatti ishee dura dhufe na gaafadhu booddee hojiin qaba. Tokkummaa maal isin kiristaanaa maal wal Daffaa kamuu daddafaa wal gaggaafatta gaaffii ijoo seenaa. Mundir kenniif. Haa dubbattu kenniif. Haa dubbattu. Dibooraa dubbattu? Mooniin eeyyamtaa fi miti haa dubbattu. Dubbatu. Akki isii akkanuu hin qabneefi gaashee. Asirratti dubbachuu barbaadde miti Dibooraa? Asirratti Yesuus Kiristoos akka waaqa qabu waaqayyo sun immoo waaqa kophaa isaa waaqa ta'e malee waaqa lamaaf sadii hin taane waaqa tokkicha akka ta'e Yesuus Kiristoos dubbata. Inni amantaati macaafa kanatti. Yesuus waaqayyo tokkicha miti. Eeyyee tokko. Yesuus Kiristoosiif illee waaqa miti waaqni kun. Waaqa isa biraatii ergamee dhufe isaan tokkuma fakkeenyaa fi akkasii galuttan si Lakki ibsaa akkasidha. qoyaati. Qaamota miiraa kee kana gubbaarra jiran harka kee, ija kee yookaan luka akkasi si ifuu hin danda'u kaa wanti kun akka kanatti malee amma waaqayyo ilma abbaa fura qulqulluu jechuun akka kanadha. Miirota kee kana kan sirra jiran harka kee fi luka kee adda adda baastee kophaatti waamuu hin dandeessa tokko miti qaamni nama Diboora tokko. akkasidha waaqayyo ilma ilaa akkasin jedhu. Akka kanadha ka. Yesuus Kiristoos gooftichi irraa ergamee fi abbaa isaa ta'uun tokkuma taasisan. ilaa Dibooraa mee kana dubbisna la. Gooftichi waaqayyo keenya Ayyaatti kophaa isaa gooftaadha. Kophaa isaa gooftaadha jedhe Yesuus. Eeyyee sababu. Kanaafuu kophaa isaa gooftaadha malee Yesuus isaa wajjin gooftaa miti ka maal taate. Yesuus isuma biraa ergamee dhufe isuma biraa hafuura isaa nuti amma fakkeenyaaf akkaataa kamiin mootummaa waaqaa galla fooniin kun Yesuus lafatti ergamaa hafuurri ta'uu inni mormine. keessa garuu kan waaqayyooti. Yesuusis akkasumattiin sagalee jireenyaa kana ergamaa haa ta'u malee isa biraa ergamee dhufe namatu dhalche miti enna abbaan qabu quraana kee keessatti iyyuu hin jedha si galee. Maaltu baderee nuti Kanaaf anna biraa dhugaa kana dhufu dhoksuudhaaf siruma tasa hin Dibooraa ay Yesuus ana biraa dhufe hin jenne Yesuus waaqa biraa ergamee ergamaa waaqayyooti malee waaqa miti. Waaqayyo immoo kophaa isaa gooftaadha. Waaqayyo kophaa isaa ilaal. Gooftichi waaqayyo keenya waaqayyo keessan hin jenne waaqayyo keenya jenne waaqayyo keenya jechuun kun waan walitti qabanudha miti Dibooraa. eeyyee. Kanaafuu waaqni kun Yesuus Kiristoosiif illee waaqa waaqayyo keenyaa jedhaa jira Yesuus Kiristoos. Waaqayyo immoo yoo sammuu kan kee bal'istee yaadde waaqa erga jedhame waaqayyo waaqa hin qaba jechuun kun sammuun namaallee waan fudhatu miti. Yesuus Kiristoos waaqayyo keenyaa jedhaa jira. Ati ammoo lakkii kophaa isaa jettullee jecha fudhatama qabu miti. Yesuus illee isaa wajjin waaqaa jedhaa jirta. Bakka kanatti kan kee furannamoo jecha Yesuus Kiristoos furannamoo jecha kan kee furanname?
Gaafa hiiktu baramma tokkicha garuu Yesuus immoo nama guutuudha waaqa guutuudha sigalee biyya lafaa kan inni dhufeef tokkofa abbaa hin qabu Yesuus. Lammaffaa immoo wantoota samii kana keessa jiranii jennata wantoota waaqayyo kaayee nuuni eegaa jiru isa nu barsiisuudhaaf dhufe osoo inni dhufee hin dhalanne ta'ee nuti waa'ee waaqayyoon beeknu uumaa keenyallee beekuu hin dandeenyu sigalee cubbullee sodaannu jechuudha. Kanaaf akkasidha. Waaqa guutuu nama guutuu kan jedhe macaafarra jira Dibooraa. Akka kanatti taman nagaa nuti immoo. Jechuun macaafarra jira. Macaafa tamantu miti. Jechuun barsiisa jechuun barsiisa macaafaatiin hoogganamtu miti. Eeyyee. Macaafarra jira waaqa guutuu nama guutuu jechuun. Jiraachuu hawaatu garuu nuti tamanna akka kanatti. Kan anatti amanee waaqayyottis kan amane anattis kan amane tokkodhaa dheera waan ta'eef karaa Yesuus malee jannata galuullee hin dandeessu. Du'ees du'atti namni du'aas ka'eera ni deebi'ee nu fudhachuufis jira. Ma Yesuus Kiristoos dubbatee jira ka ana amanuu anatti amana miti sana ergeetti amana malee jedheem Yesuus Kiristoos ikkoo itti amanuu jechuun ergamaa ta'uu isaatti amanuudha malee waaqa ta'uu isaatti amanuu miti maal taate Dibooraati macaafan baranne moo charchii deemaan turre moo alatti charchii dhattu callisaniituma akkasitti si faarfachiisanii si gashuuf macaafa sitti himan. No maaliif hin baradhu Yohaannis lakkoofsa 1 boqonnaa 5 lakkoofsa 12 irraa si dubbisaa akkas jedha namni ilma waaqayyoo qabaatu jireenyicha qaba. Namni ilma waaqayyoo hin qabaanne jireenyicha hin qabu jedha. Isti asirratti gaaffii maalii qabda? Akkas jechuun ilma waaqayyoo hin qabaatu jechuun maal jechuudha eegdisa namni ilma waaqayyoo hin qabaanne jireenya hin qabaatu jechuun maal jechuudha? Kan isatti hin amanne tasaa jireenya hin qabu ibidda bara baraatti galfaa jechuudha eekkansa. Maal ta'uusaa kan hin amanne? Waaqa guutuu ta'uusaa kan hin amanne yookaan immoo isatti kan hin amanne. Eessa argite Dibooraa kan akkasii dho eessa argite waaqa guutuu ta'uusaa kan jedhu. Dhaqitti dubbifadhu Yohaannis boqonnaa 1:5. No isa nama sitti maal fudhadhu kan waaqa guutuu nama guutuu isaa inni akka kanatti tamanna kan maal jettee amanta. Waaqa ta'uu isaa eessa argite waaqa ta'uu isaa eessa akkas taana Yesuus Kiristoos haasaan isaa fudhataman qabu jechuudha haasaan isaa dogongoraa jechuudha sababni isaa Yesuus Kiristoos gooftichi waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadha jedhe. Ati immoo deebisitee Yesuus Kiristoosis waaqa namni Yesuus waaqa ta'uu isaa Yesuus Kiristoos hin qabaanne jireenya hin qabu jedhaa jirta. Kanaafuu haasaan Yesuus Kiristoos inni Maarqos 2:29 dubbatame dogongoraa jechuudha. Yesuus dogongora dubbate. Dogongora miti dogongora malee kophaa isaa gooftaadha jedhee bara. Waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadha gooftichi waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadha jedhe Yesuus. Ati ammoo Yesuus Kiristoos qabaachuu jechuun waaqa ta'uu isaa qabaachuudha jettee Yesuusii waaqa gootetta. Kanaafuu amma waaqa lama arganneerraa jechuudha. Jechi Yesuus Kiristoos waaqayyo keenya kophaa isaa gooftaadha dogongoraa jechuudha. Sababni isaa ilmis isaa wajjin waaqa waan ta'eef waaqayyo keenya lamaan walii wajjin waaqaa jechuudha. Lakki bara akkamitti sii galuu danda'a? Ilma jechuun amma Yesuus waaqayyo biraa ergamee kan dhufeef ammaati qaama miira kee adda adda baaftee waamuu dandeessaa jedhee si gaafadhe. Waaqayyoo fi Yesuus jechuun Dibooraa. Akka kanatti dhabatanii galu bara. Yesuusiif qaama koo akkamitti walitti fakkeessita? Qaamni kun irraa citee jiraachuu hin danda'a Dibooraa. Ta'uyyuu Yesuusiif fakkeenya si fudhadhe Yesuusii fi waaqayyo kanadha. Qaama tokko jarri. Qaama tokko. Yaa. Isatti yoo amante malee tasa jannata galuu hin dandeessu har'as dhagee borisitti gaafatamu. Maal taate Dibooraa qaama tokko miti jarri. Yesuus Kiristoos mucaa namaati. Waaqayyo waaqadha akkamitti qaama tokko jettaati. Yesuus Kiristoos nama waaqayyo waaqadha akkamitti Yesuus Kiristoosiif waaqayyo qaama tokko jettaati. Yesuus Kiristoos biyya lafaa jiraataa ture. Nyaatee dhugaa ture. Rafee dadhabaa ture. Waaqayyo ammoo namni takkaa ijaanis argeen jiru. Qaama tokko jettaati. Yoo dhufeyyuu waa'ee waaqayyoo nu barsiisuudhaaf dhufe kaa wantoota boru ta'uu jiru Yesuus Kiristoos barsiisaadha. Yesuus Kiristoos ergamaadha jedhi kaati maal taate Dibooraa? Ergamaas ta'u waaqayyo wajjin tokkumadha inni isattis amantu waaqayyottis amantu isaan tokkodha jannata galuu ni dandeessa bakka. Isatti amanuu jechuun maal jechuudha? Kunoo sitti maal jira bar macaafa qulqulluun fudhattanii dhugaa fudhachuu jaallatan Yesuus Kiristoos akkan jedhee bar. Dibooraa akkasidha Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 44 irratti sagalee isaa guddise namni anatti amanu isa ana ergetti amana isa ana ergetti amana malee anatti amana miti. Yesuus Kiristoositti amanuu jechuun waaqa ta'uu isaatti amanuu miti ergetu jira. Qaama isa erge qaama isa irra caalu qaama Yesuusiin ajajuu danda'u qaama akkasiitu jira. Qaama Yesuus Kiristoos yeroo rakkatu boo'ee kadhatu wahiitu jira. Isatti amanuudha malee maal taate Dibooraa waaqayyo lama tasirkaa taaka akkas taanaan. Yesuus illee waaqa
Inni Yesuusin ergilee waaqa gaafa jettu ati waaqa lama ta'a kanaafuu barsiisni Yesuus Kiristoos barsiisa sobaa ta'a jechuudha. Yesuus Kiristoos Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 3 irratti koika Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 17 lakkoofsa 3 irratti si waaqayyo isa tokkicha isa dhugaa. Yesuus Kiristoosin isaati ergite beekuun isaanis jireenya bara baraa ta'edha. Waaqayyo inni tokkichi ni dhugaa waaqa tokkicha. Yesuus Kiristoos immoo ergamaadha. Kana beekuun jireenya bara baraati. Falas. Ergamaadha miti ergamaa haa ta'u garuu isaan tokko dhabarinni abbaa qabaa macaafa qulqulluu dura yeroo dubbisu waa'ee Yoosef abbaa isaa gubbaarratti asii gadee dubbisi jennaan didee achi dhaqiitti dubbisime Yesuus abbaan qabu abbaan isaa waaqayyo. Tokko jechuun qoy Diboraa macaafaan asii ibsa tokko jechuun macaafaan asii ibsa. Abdii as deebi'aa obbo Muusaa. Obbo Muusaa akka nun kuffisine laadara rabbi. Amma sagalee waaqayyoo keessa seenne jira waan ta'eef akka nun kuffisne. Maal naa ibsaati gaaffii na gaafadhu malee maal naa ibsaati. Manni nuuf asirratti obbo Muusaa billaahi alaikum. Qoy akkin siin jedhee ilaal abbaan yookaan waaqayyoo fi Yesuus tokko jechuun yaa Diboora macaafa hin fudhatta yoo ta'e wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 30 irratti Yesuus Kiristoos akka jedhe an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u abbaa koo irraa kan nagayetti nan farada firdi nan faradus qajeelaadha anoo yaada koo duukaa hin bu'u yaada isa na ergee duukaan bu'aa jedhe. Yesuusii fi waaqayyo tokko jechuun Yesuus Kiristoos yaada ofii duukaan bu'u yaada abbaa duukaa bu'aa yaada waaqayyoo duukaa bu'aa jechuudha hiiktisa yoo macaafa fudhatta ta'e moo maal si gochuu danda'ani? In fudhatta taanaani tokko jechuun yaada ofii duukaan bu'u Yesuus Kiristoos maal godharee yaada waaqa isa ergee sana waan sana raawwataa jechuu. Kanaafuu inni ergee fi inni ergatee tokko jechuun yaada garaagaraa hin qaban jechuudha malee Yesuus Kiristoos humna isaatiin kan waa tokkollee gochuu hin dandeenye. Inni erge sun immoo Ermiyaas raajichaa irratti akkuma dubbatame waa tokkollee kan isan dadhabsiifne waan fedhe raawwachuu kan danda'u sanaadha. Yesuus Kiristoos immoo humna kootiin homaa tokko gochuu hin danda'u kan jedhe sanaadha. Kanaafuu waaqaa fi nama walitti fakkeessinii obboleettii. Obbo Muusaa. Waan si galu qabu. Waan fi Yesuus tokkumadha. Inni duubarraan akka waaqayyoo jiru si ibsuudhaaf kan inni akkas jedhe. Humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jechuun hafuuraan tokkodha. Amma fakkeenyaaf nuti hafuurri nu keessa jiru booddeessa deema. Isin amma akka jettanitti jennata gallaattu miti. Foon inni kun lafatti hafa. Yesuusis foon uffatee gara biyya lafaa kanaa dhufe malee amma inni asin jiru amma jennata jiran deebiin fudhachuuf jira. Kanaaf amma hafuurri inni nuti keessuun hafuura waaqayyooti si galaara miti hafuura qulqullaa fidee dhufe waan ta'eef isaan tokkuma dhalagaanii jibbitus macaafa qulqulluu si dubbisaan jira barila namni amma kanaan dhagaa borutti gaafatama laasi galee dhugaan kun dhokachuu hin qabu namni ilma waaqayyoo qabaatu jireenyicha qaba namni ilma waaqayyoo hin qabaanne jireenyicha hin qabu jedha okee dhagaa hundumti keessaa wanti dhufu jiru ka Yesuus malee siruma karaan jannataa hin jiru ka Diboora Abit arragaa macaafaatiin sitti mee jennaan fudhachuu diddee amma naaf ibsi Yesuusii fi waaqayyo tokko jechuun maal jechuudha eektisa naaf ibsi. Akkaataan si ibsaaru si galaan jiru bar Yesuusiif waaqayyo tokkodha jechuun akka qaama miira kee ati harka kee luka kee adda adda baastee waan taa'e tokkodha miti akkasii Yesuusii fi waaqa hafuura qulqulluu abbaa jechuun kanadhaas hin jechaan jiru isa biraa ergaman. Bakka mana naa gabaabsi Diboora naa gabaabsi. Akka qaama kootiiti akka harka koo akka miila koo addan baane Yesuusiif waaqni addan baan yeroo maaramii yeroo deesse waaqa abbaas Yesuusiin walumatti deesse ani ati koo gaafa na deesse harka koo miila koo qoba qobaatti hin deenye anuma tokkichan iyyuu shaatataat jedhee haadha koo keessaa achi gadi ba'e. Waaqayyo abbaaniif Yesuus Kiristoos akkuma hatti maaramii keessa tokko naan jette waan ta'eef wajjumaan dhalatanii. Dhalachuun isaa inni kun fooniinidha. Kan isaan tokko ta'an hafuuraanidha. Bari amma nuti kan haasaa jiru isa lafarraa sun taane karaa Yesuus akka jeenata galluudha miti. Dhalachuun isaa inni foon uffate akka dhufe beekamaadha. Kuniskaa miti. Yeroo lafatti dhalateedha. Waaqayyo wajjin dhalatee osoo hin taane hafuura qulqulluu. Nuti amma inni hafuurri inni nu keessa booda gaafa duute ati hafuurrinis keessa maal jedhama hafuura miti. Jeenata gallaa jettee jirta mini. Diboora. Amma bar macaafa qulqulluu jallisuu hin dandeessu dhugaa kana dhoksuun hin dandeessu garuu leetti Diboora maanaa ibsisi nagaafadhu naan jette miti Diboora maal taate
nagaafadhuudhaan jette miti. Hafuura jaraa tokko jechuun maal jechuudha? No. Abbaan seeraa jira. Kamittan si ibsa qaama miirri kee tokko akka sidaas hin jechaan jira bakka tokko isaan bakka. Ishi naa ibsi hafuuraan tokko jechuun maal jechuudha? Lubbuu jaraa tokko jechuudha moo maal jechuudha? Hojii isaaniiti ka hafuura jechuun. Hojii ansila akkana siin hin jenneeree bakka kala sitti mee jiraama. Waaqummaa osoo hin taane yaada jaraatu tokko hojii isaanii tokko sitti meeraan bar sila sitti meenaa sitti fudhachuu didee bar. Kanaafuu Yesuus Kiristoos nama waaqni waaqa garuu yaada isaa duukan bu'u yaada waaqayyoo duuka bu'a. Amma walii galleerraa bar. Akkanatti walii gallaa amma? Yaaduma Yesuus duukaan bu'an isatti aman hin jira isa malee illee karaan hin jiru tokko. Kanaafuu ergamaa ta'uu isaa nama tarii boraati. Eeyyee ergamaa dhallee waaqa dhallee isattis yoo namani jannata illee galuu nan danda'a. Lakki. Yesuus Kiristoos nama waaqayyo ergateedha moo waaqayyotu waaqayyoon erge? Waaqayyotu waaqayyoon erge moo waaqayyo nama erge? Maanni waaqayyotu waaqayyoon ergeen waaqayyotu Yesuus hin erge gara biyya lafaatti. Yesuus maalidha? Yesuus waaqadha. Kanaafuu waaqayyotu waaqa erge? Eeyyee karaa ittiin ati sagalee isaa bartu karaa ittiin akka waaqayyo jiraachuu isaa boru gaafa duute jennanni akka jiru lafarratti cubbuun hojjedde yoo ta'e akka jennata galtu akka jireenyi bara baraa jiru si barsiisuudhaaf gara biyya lafaatti dhufe. Cubbuu keetti du'ee immoo du'aa ka'eera deebi'een isin fudhadhaa jedhee jira. Okee hin dhufa inni. Waaqatu waaqa erge moo waaqatu nama ergeen siin jedhe gabaabatti? Waaqatu waaqa erge moo waaqatu nama ergeen siin jedhe? Waaqayyotu sagalee isaa erge gara biyya lafaatti karaa Yesuus. Si galaara maa jalliftaati macaafa seeraan na gaafadhu mee ta'e as jallistee naa. Seeraan si gaafachaa jira. Yesuus Kiristoos ilaal Yesuus Kiristoos nama waaqayyo ergateedha moo waaqa waaqayyo ergateedha Yesuus? Waaqayyotu Yesuusin gara biyya lafaatti erge. Naa deebis ila gaaffii kun deebis ila akkasiin jedhee Yesuus Kiristoos waaqa waaqayyo namatti ergeedha moo nama waaqayyo namatti ergeedha? Ani maalati jechuun agalan jiru dhugaa. Gaaffiin kan kokkaseera. Irraan deebi'e ammas. Yesuus Kiristoos waaqa waaqayyo namatti ergateedha moo nama waaqayyo namatti ergeedha? Gaaffiin kee maal asiin achiin. Waaqayyotu Yesuusin gara biyya lafaatti erge akka nuti fayyinu. Obboleessan jallisni gaaffii dhugaa waaqa boru si gaafata dhugaa. Yesuus Kiristoos nama ergameedha moo waaqayyo ergameedha inni? Naa deebis. Yesuus Kiristoos maali? Yesuus Kiristoos nama ergameedha moo waaqayyo ergameedha inni? Inni ofiisaatiyyuu waaqa waaqayyo ergame maalirreen ofiisaatiyyuu waaqadha bar sagalee isaa si barsiisuu dhufee. Maaloo waaqayyo ergameedha jenna moo waaqayyo ergameedha jenna moo nama ergameedha jenna Yesuusin? Waaqayyoodha karaa isaa malee jannata galuu hin dandeessu. Kanaafuu waaqayyo ergameedha Yesuus. Waaqayyotu Yesuusin erge. Gaaffiin maa jallisaa? Yesuus waaqayyo ergameedha moo nama ergameedhaan siin jedhe maal taate Diboora naa deebisee dara? Waaqayyotu Yesuusin gara biyya lafaatti erge obboleessa gaaffiin jallisiin. Maaltu badaree Yesuus nama ergameedha moo waaqayyo ergameedha Diboora? Maalidha gaaffiin akkasii? Maalidha gaaffiin akkasii? Namaan galuu yaa jamaa gaaffiin an gaafataa jiru. Gaaffii ifaa miti Diboora afaan Oromoo si gaafachaa jira miti yan. Si deebisaan jira bar waaqayyotu Yesuusin gara biyya lafaatti ergee sin jechaan jira karaa nuti Yesuus nama ergameedha moo waaqayyo ergameedha Yesuus? Yesuus nama ergameedha moo waaqayyo ergameedha Diboora? Waaqadha sin jedhe bakka Yesuus. Waaqa ergameedha Yesuus? Eeyyee. Waaqayyotu waaqayyoon ergee? Hafuura isaadha tokkodha kaasaan karaa nuti ittiin isa barreedha. Akka Dibooraan dogongorte akka seen macaafaan deebinaa deebisaan jedhe ammas itti agarsiisa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 28. Dibooraan maal naan jettee? Waaqayyotu waaqayyoon ergee
Yesuus Kiristoos waaqa ergameedhaan aan jechaa jirti Dibooraan. Yesuus immoo waan inni jedhu ilaalaa kottaati. Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 20 irratti isa irratti Yesuus maa Dibooraa qoy sagalee Waaqayyoo maal taatee qoy. Isa irratti Yesuus utuu mana qulqullummaa keessatti barsiisuu sagalee isaa ol fudhate isaa gadi qabee miti. Sagalee isaa ol fudhatee dhuguma ana beektu. Nama eessaa akkan ta'es ana beektu. Ofiin hin dhufne inni ana erge jira. Inni amanamaadha isin immoo isan beektan. Yesuus Kiristoos nama eessaa akkan ta'e na beektu. Ani ofiin hin dhufne inni ana erge jira. Kanaafuu Yesuus nama ergameedha malee waaqa ergame miti. Dibooraan barsiisa dogongoraa na barsiiftee kaatee amma caafan fudhadha malee haasaa Dibooraan fudhadhu. Yesuus Kiristoos nama ergameedha malee waaqa ergame miti. Waaqayyoon ergamu, waaqayyoon ergaa, waaqayyoon hojjeta malee waaqayyoon hojjechiifamu, waaqayyoon hojjechiifata malee waaqayyoon hojjechiifamu. Kanaafuu Yesuus Kiristoos immoo waaqayyoo isa ergee nama eessaa akkan ta'e na beektu jedhee dubbate jechuudha walii gallee amma. Yoo Dibooraan macaafa fudhachuu didde ani immoo barsiisa ishee fudhadhu. Hawwaan macaafni jedhu nan fudhadhaa Yesuus namadha nama waaqayyoo ergateedha jechuudha. Waa'ee akkamitti sii galaati? Yesuus ergamee dhufe garuu foon uffatee dhufe bara akkamitti dhufa reesla afuuraan akkamitti sitti dubbachuu danda'a? Foon uffatee dhufe waa'ee waaqayyoo barsiisaa jira miti ati macaafa qulqulluu amma dubbistee kaatee bara achirratti maal hubattime? Barsiisee amma erga du'ee immoo inni ol bahee jira du'ee namni jechuudha. Amma Muhammad kan keessan du'ee tafe inni deebi'ee isin fudhatullee abdiin qabdan. Amma Yesuus maal jedha macaafa qulqulluu keessatti deebi'een isin fudhadha. Bor akka inni dhufuuf jiru isin iyyuu hin beektu maaliif dhugaa jallistuudha aman kan naannoo dhibu. Amma waa'ee du'aa ka'u waa'ee dhufanii wal fudhatanii deemuu osoo hin taane iddoon nuti jirru Yesuus Kiristoos nama ergame ta'uun fudhatamu fudhattu akka macaafaatti. Inni iftamoo iftu barsiisa mana barsiiftee kaate dogongora na barsiiftee moo sirriidha? Yesus waaqa guutuu dhalli nama guutuu dhalli ergames dhufunni waaqayyo wajjin tokkuma isattis yoo amante waaqayyottis yoo amante isaan tokkumadha jennata galuu ni dandeessa. Macaafaran jiru inni kaane. Macaafaran jiru inni walii galee kaane isa waaqa guutuu jechuun macaafaran jiru. Sobdeettas. Amma iddoo sanatti macaafa qulqulluu si dubbiseen ture kaa fudhachuu hin dandeessu. Maal si godhata? Macaafaran jiru. Waaqa guutuu kan jedhu macaafaran jiru. Atamma Yesuus Kiristoos nama waaqayyo ergate jettee namantamoo namantu Diboora. Waaqayyo isaa ergatu inni waaquma bakka. Nama isaa akkan ta'e beektu ergamee dhufe jedha Diboora maal taate macaafa kana fudhadhu lakki. Nama haa ta'u ka foon uffate erga dhufe nama barra. Garuu inni as hin jiru amma. Yesuus foon uffate gara biyya lafa dhufe. Asira siin jedheeraan. Waa'ee abbaa karaa isaa barreessin jechaan jira obboleessa. Karaa isaa duwwaa barreessin karaa nuti har'a macaafa qulqulluullee lallabuu hin dandeenyu waa'ee macaafa qulqulluullee barsiisuu hin dandeenyu too Yesuus inni dhufnee ta'ee jechuudha. Si galee? Kanaafuu Yesuus Kiristoos nama jedhame Diboora. Waaqni fi lafti darbuuf jiru garuu gonkumaa dubbiin kun nama jedhame Diboora Yesuus nama jedhi nama waaqayyo ergeedhaa jedhi. Yesuus nama miti waaqa guutuudha. Yoomiyyuu waaqa guutuu waaqummaan isaa kan gadi hin buune bara ilal macaafarraa nama guutuudha kan waaqa guutuudha kan jedhu naa kenni jennaan dhabdee Yesuus Kiristoos nama waaqayyo erge ta'uu ani itti agarsiisee nama macaafa fudhachuu didde ilaala. Abu Xalhaan illee kunoo maasha Allah viidiyoo as baanee jiru. Abu Xalhaa ragaanaa ta'a. Guyyaa qiyaamarlee akkasii ragaanaa ta'a tanu abdiin qaba. Har'allee ragaanaa ta'a uummata kana duratti. Waaqayyo biratti illee ragaanaa bakka tokkotti Yesuus Kiristoos Diboora dhaggeeffadhu bakka tokkotti Yesuus Kiristoos ani waaqa guutuudha jedhee guyyaa tokko dogongoraan sa'aatii dhuma mugee bidiruura rafe sana keessa illee abjuu keessa illee dubbadhe. Mogas ka'us Yesuus waaqa arras barus. Abu Xalhaa loqonni koo konkolaataa jiru fakkaata Dibooraa kanatti dubbadhaame. Dhugaa rabbii tokko waan macaafarra jireenya na barsiifti. Akka ajaa'ibaatti galeefi. Akkuma barsiifuu dubbiin hin galleefi. Abu Xalhaa. Jechuun dhoksaan macaafa qulqulluu kun yoo amantan malee tasa sinii galuu hin danda'u. Si maaliif dukkana keessa waan jirtaniif dhugaa sinii galuu hin danda'u. Waaqayyo sinii faa ibsu yoomillee dhugaa waaqa. Waan dhoksaa qotamu barbaadu. Waan dhoksaa haadhuun barbaadu sinima waan dhokfame silaan dhokfame miti waan dhokfame akka namni arginu dhokfame waan ta'eef. Diboora. No, Luqaas boqonnaa 21 lakkoofsa 33 maal jira beektaa? Waaqnii fi lafti darbuuf jiru. Dubbiin koo garuu gonkuma hin darbuu jedha.
osoo as jallisuu dhiiftee dubbiin waaqayyoo darbuu hin danda'u. Yoomillee biyyi lafaa kun akka darbu beeki garuu waaqayyoo boru akka dhufu Yesuus boru akka dhufu bariitii ati dhugaa har'aas teessee yoo jallistee borutti gaafatamuuf jirta daraa obboleessa. Macaafa qulqulluu keessatti amma dura laaltaa'ee si dhaggeeffachaa ture. Iddoo dhugaan jirtu yoo agartu irraa kuttee dubbisi yoo siin jedhanillee hin dhageessu. Kanaaf dhugaa kana hin dhoksinaa borutti gaafatamuuf jirtu. Dibora. Awit. Yesuus waan dhoksaa wayii barsiisaa ture. Dhoksaan barsiifne inni mul'inatti barsiise waa'ee waaqayyoo. Bora akka jireenya bara baraa qabnu barsiisaa ture. Bakka amma ustaazni si dubbisan irratti ani dhuguman isiniin jedha. Nama eessaa akkan ta'es beektu eessaa akkan ergamee sana ergees immoo isin hin beektanii gaafa jedhe sana nama eessaa akkan ta'e gaafa beektu jedhe sana dhugaa dubbate moo sobere? Dhugaa dubbate nama eessaa jechuun kan nama waaqayyo biraa ergamee dhufedha. Hayyee nama ergameedha miti reenni? Foon dhiga uffatee dhufee nama bara. Waa'ee uffatee dhufee amma Yesuus Kiristoos nama waaqni isa ergateedha miti? Yesuus nama miti waaqa. Isa malee jannata galuu nama gaafa ofiin jedhe. Nama ta'umsaa foon uffatee dhufedha bargara biyya lafaa si gala miti. Lakki ani nama ofiin jedhee dubbate inni gaafa ani nama ofiin jedhe hin kijibe. Hin kijibne. Hayyee nama dheedhikaa. Namummaan isaa sun iddoo foon uffatee dhufetti akkaataa ittiin nu ibsu akkaataa itti waaqayyo maal uffatatu hin jiru moo kan foon uffatuuf? Nama ofiin jedhe si gala miti. Uffatatu hin jiru bara sana. Akka kofa akka keeffana. Dibora. Uffatatu hin jiru moo maaliif foon uffata? Waa'ee uffataa gubbaa jiru. Akkaataa kamiitiin gara biyya lafaa dhufare hafuura sana waaqayyootu keessa kaa'ee. Iyesuus ana nama akkasii jedhee barsiise qo'i mee dhaggeeffadhu mee. Al tokko akkuma arrabaan haasoftu gurraanis dhaggeeffachuu barime. Iyesuus ana nama akkasii jedhee of ibsaa ture. Nama akka ta'e of ibsaa ture. Akka ergamaa waaqa tokkicha sana ta'e of ibsaa ture. Mee ati akka Iyesuus of ibsetti Iyesuus inni ibsita moo faallaa isaatiin ibsitani? Faallaa isaa maaliif kan ibsan yoomiyyuu faallaa? Hayyee Wangeela Yohaannis boqonnaa 8:40 irratti ani dhugaa isa waaqayyo irraa dhagahe isinitti himeera. Isin immoo ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu jedhe. Dhugaadha moo soba dubbiin kun? Kun dhugaadha. Hayyee inni dhugaa waaqayyo irraa dhagahe uummatatti himeera miti? Ka dhugaa waaqayyo irraa ergamee dhufee isa biraa. Ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu gaafa jedhe sana nama ta'uu isaa of ibsaa jira moo of ibsaa hin jiru? Sitti meera bar foon uffatee erga dhufee nama. Ana nama akkasii jedhe. Ana nama akkasii jedhe yaa Dibora yaada kee dhiisi. Iyesuus ani yaada kootiin hin deemu yaada sana ergeetiin hin deema malee jedhe. Iyesuusuu yaada isaatiin deemaa hin jiru. Ati immoo Dibora har'a dhuftee kaleessa dhalattee yaada keetiin hin deemiini dubbii Yesuus dubbateen deemi waan inni jedhe ittiin dabaleen irraan hir'isiini. Ana nama akkanaa ajjeesuu barbaaddu jedhee dubbate Yesuus afaan isaatiin. Dubbii inni dubbate kana sirriitti ittiin amantamoo namantu? Maalitti? Iyesuus wangeelli si bira jiraa? Laan mana hin jiru amma. Hayyee munzir jirtu miti 8:40 banaaf hime. Mee dhuguma ati har'a mormituu Yesuus ta'ee barsiisa Yesuusiin mormita ta'ee dhugaadhaan hin deeggarta ta'ee akkati taate ilaallaati waan Yesuus wangeela irratti dubbate barsiise akkaataa inni itti of ibse hin ilaaltaa itti amantaa fi itti amanuu dhabuu kee ilaalla sumarnu. Yesuusitti kan amanu jireenya bara baraa kan qabu tokko illee hin jiru wanti bara. Ayyee dubbii isaan kabajja miti ati. Sirriitti hin kabajaa dhugaa. Ayyee dubbii inni jedhe otoo ittiin dabaleen irraan hir'isiin fudhattee deemta miti? Yaa. Galatoome. Kunoo amma wajjiniin dubbisnaa ilaali. Hajjee wajjiniin dubbisnaati macaafuma bannee. Ela maal jedhaa jira? Ani dhugicha
isin waaqayyo irraa dhagahe isinitti himeera isin garuu ana nama akkasii ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu Abrahaam akka kana hin hojjenne jedhe. Ana nama akkasii jedhe. Yesus nama ta'uusaa nama hin taane amma. Ibsaan barbaadu dura isaanii bara. Foon uffata edda dhufee nama fuula sanatu nama malee inni amma asii hin jiru. Yesuus waaqadha asin jechaan duraan. Mee Yesuus ani waaqa Yesuusin caalasitu Yesuusin beekamoo isa tof beeka. Macaafa maal sitti nan dagadhe. Yeroo seexanni Yesuusin qorte macaafa Yohaannis boqonnaa. Koy. Seexanni sana maal jedhe beektaa Yesuus achitti waaqayyo gooftaa kee qori kan jedhu eessatti caafamee seexanaaf deebisisi galee Yesuus waaqa ta'uusaa achitti hubachuu ni dandeessa. Qoisiin dubbisaa yoo. Maal jedhe. Ajab. Yaa Diboora. Dhagaan jira qositiin silkiin qola. Ana nama akkasii jedhee Ramoon jenne naa dubbista iddoo amma jettes xuruudha qabxii bareedaa iyyuu fidde anuu sii fiduufan ture. Garuu Yesuus bakka amma dubbanneetti ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu jedhe moon jenne. Hayyee ana nama akkasii gaafa jedhe sana Yesuus waan dhugaa dubbate moon kijibe. Yesuus dhugaa dubbate. Ni yoomiyyuu. Hayyee Yesuus namadhaa jedhime akkuma inni jedhetti. Yesuus nama miti waaqadha. Ahaa mormituu Yesuusidhaati waan inni jedhe faallaa isa kaasoftu. No, kan anatti amane jireenya bara baraa qabaa jedhe bara otoo nama anatti amanuu jechuun waaqa ta'uu isaatti amanuudhaare. Nama ta'uunsaa bar isa foon uffatee illa dubbii sagalee qulqulluu kana san mormituu Yesuusidha moo deeggartuu Yesuusidha? Isattiin dhalattedha bar nama ta'uunsaa isattiin dhalattedha si galee inni garuu amma asii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ustaz. Waalaikum salam warahmatullah. Mee kajala jiru kana dubbisaa xiqqisho nama isirra wayyaatensa hayluu kan jedhu kana Diboora naa barattu amma. Illee namantu isii waan ta'eef. Diboora maayikii qabadhu ta'e meel tokko. Baradhu Dibooraati amma xiqqoo taa'ee dhageeffadhu ishee.